Kanan ani lallaboo Oromiyaa Rippaabilikaa akka ijaarratu. Kunis sagantaa ganamaa akka hin geeddarin abaa'oon. Achuma irrattis ammas akkasitti amana. Akkasitti namana. Oromiyaa lafa jedhamu biyya jedhamtu gaafa deebitee ijaaramtu kan balalee kan fannifatudha jedhameeti. Ammas Oromoon hiree isaa yoo murteeffatu saboota akka keenya hacuucames hiree isaa murteeffata. Biyya walabaa ijaarrachuun immoo mirga. Ani akka yaadutti warri kaabaa waliin wal lolaa oollu kun liabilitiidha nuuf idaadha. Kanaaf sirna federaalizimii diigaa hin jirru nuyi bilisummaa yoo gaafan. Fottoqanii biyya Oromiyaa jedhu ijaaruu keessattuu immoo kun abaa wajjin wal qabatee ka'a. Kan biraa immoo Itoophiyaa keessatti biyya walqixxummaan bilisummaan fi jastisiin keessatti daraaree biyya akkasii an jedhu kuni darbee Oromoo keessatti wal falmisiisa. Yeroo san gaafa ati miseensa abaa'oo taatu waa'ee kaayyoo kan akkamitti qabattee ilaalte? Gaafa sagantaa abaa'oo argu anaaf baay'ee mijataa ta'een arge. Maaliif mijataa ta'e? Mijataa kan ta'e argee kana lamaanuu fixee kana lamaanuu kan araarsuu fi kan bu'uura isaa akkamitti araarsa? Akkamitti araarsaan gaariidha. Inni ganame jedhamu sagantaan amma durii jijjiirame jedhamu kun kan jedhu jechuudha. Sagantichi kun na bira ga'ee ani dubbadhee erbuutti gale kun dubbisee erbuutti gale kun hundeen qabsoo bilisummaa Oromoo farra fiidalaa, farra empaayeraa, farra kolonii, farra abbaa irrummaa, gabrummaa oofuudhaan hiree murteeffannaa saba Oromoo mirkaneessudha, dhugeessudha. Bu'urri kana. Kun immoo dimokiraatawaa. Ilaali, rippaabilika ta'uu qabda yoo jetteen bakka uummataa murteessaa jirta. Asitti immoo Itoophiyaa keessatti jiraachuu qabdas jettee yoo kan murteessitu ta'e. Fakkeenyaaf ammas akkanaa kun let's say carraan kun dhufeera jenna. Uummanni carraasaa ofiin akka ofii murteeffatu ga'eera. Gaafsan dhaabni keessan bakkam dhaabbateet uummata kan filadhaa jettuun immoo maal jettuun isin? Sanatti si uffufan. Amma essentially yaanni kun hiree murteeffannaa Oromootiif qabsoofna kan jiru kun anaaf yaada kootiif mooraalii dimokiraataa waan lama fudhadheera. Kana fudhadheera. Waan lama garuu ittiin nufa palmii naagaleera. Tokkoffaa maal jechuudha innumtiyyuu? Hiree murteeffannaa jechuun inni maal jechuu akka ta'e daawwattoota keenyaaf nu ibsi. Lammaffaa immoo odoo carraan sun argame akka dhaabatitti isin bakka dhaabbattu. Isatti si uffufan. Kana yaadni kun akka yaadatitti dimokiraatawaadha siin jedhee jira. Uummataaf kan kennu. So maalidhaa qabsumti sabboonummaa sabaa irratti hundaa'eyyuu bu'urri isaa kanuma. National self determination. Saba kan ta'e cunqursaas haa ta'u, koloniinis haa ta'u, bulchiinsa alagaa jala qaamni gale kamiyyuu hiree murteeffachuuf mirga qaba kan jedhu konvenshinii idil addunyaatti labse tokko. Mirga uumamaatii jechuudha. Gara biraatiin heera keenya keessatti dhugoomeera. Mirga heerri beekedha jechuudha. Kanaaf inni kun akka dhugoomu qabsaa'uun sirriidha jedheen fudhadhee hiree murteeffannaa jechuun sabatu aangoo olaanaa qabaata. Sabatu fedhii isaatii waan barbaadu murteeffata. Yoo barbaade biyya walabaa, yoo barbaade immoo walqixxummaa irratti kan hundaa'e federeeshinii dhugaa keessatti jiraachuu sabatuun murteessaa jechuudha. Ammas qaamni lama leetsee qaamni lama hin jira. Yeroo sana filannootu uummataa. Ammas beekeera san walii galleerra waan ati jettu kana hundattuyyuu ifaadhaa baay'ee gaarii gooteen nu ibsite. Hanan gaafachuu barbaade garuu maal inni gaafa bakkas gahamu gaafa uummanni carraa lamaan kana keessa yookiin carraa kana keessa filachuudhaaf dhaqu humni lama jiraachuu danda'a. Tokko fakkeenyaaf Itoophiyaadhuma keessatti Oromoon saba kaan wajjin wal qixa ta'ee
akka jiraatu biyya dimokiraatawaa ta'ee akka qabaannu an jedhu jiraachuudha danda'a. Kuniyyuu dhaqee uummata hin kakaasaa hin dammaqsaa uummanni kana akka filatu gochuudha danda'a. Kan biraa immoo lakkii biyya mataansaa biyya of danda'e biyya Oromiyaa jedhu ijaarranna kan jedhu hin jiraatu. Kana keessa dhaabni keessan akka dhaabatitti ati immoo akka nama dhuunfatitti kam lallabdaa jechuudha. Kanan ani lallabu Oromiyaa Rippaabilikaa akka ijaarratu. Kunis sagantaa ganamaa akka hin geeddarin abaa'oon. Achuma irrattis. Ammas akkasitti amana. Eeyyeen akkasitti namana. Biyya walabaa ijaarrachuun immoo mirga. No, ani mirgaan qabu hin jenneen. Inni kun garuu bu'urri dimokiraatawaa kan ta'e inni kun uummataaf haa laatamu. Kan federaalizimiitti amanu hin dhiyyeeffata akkuma jette. Ani immoo Rippaabilika wayyaaf Oromiyaa biyya walabaa ijaarrachuu wayyaaf wannan jee nan dhiyyeeffata. Abaawonis amma akkasumatti amana. Eeyyeen sagantaa kana hin geeddarre. Faayidaan uummata Oromoo kamoo ta'e maaksimaayizii ta'a. Kamoo ta'e irra caala uummanni Oromoo fayyadama kan jedhu namni tokko maal jedhu fakkeenyaaf Oromiyaa yoo xiqqaate sabaaf sablammoota biyya kana keessa jiraatan wajjiniin hedduudhaan wal daangeessa kan jedhan hin jiru jechaadha. Daangaan kun piraaktikaalii ta'uu danda'a. Kan biraa kanumatti immoo gaafii biraa sii dabaluun barbaada. Yeroo baay'ee sabni fottoqeetan biyya mataa kiyyaa ijaarradha kan jedhu saba lakkoofsan biyya san keessatti xiqqaa ta'e maayinoriitii saba jedhani. Uummanni Oromoo biyya kana keessatti maajoriitii kan jedhamu qubsumni isaallee seentarii giddugaleessa irra qubate uummanni isaa. Diinagdeen baay'een illee achii ba'a. Even maal jechuudha Oromiyaan hin fottoqa gaafa jedhamu. Oromiyaan fottoqa moo saboota kaantu irraa fottoqa. Kana hundayyuu mee walitti qabiiti. Ayyee gaafii baay'ee na gaafatte yoon irraa fadhe gidduun na yaadachiista. Ammoo gaafii bu'uura waan ta'eef xinnoo ishee yeroo naa kennita akka Waan rakkina hin qabu. Maaliif bu'uurri qabsoo keenyaa bakka kana waan jiruuf uummanni keenya illee namoonni nun hubatin illee akkasitti akka nu hubataniif carraa kanatti fayyadamee dubbachuun barbaada. Ka jalqabaa fiizibiliitii sana dursaayyuu immoo fiizibiliitii caalayyuu wannumti hiree murteeffannaa kunuyyuu faashinii darbeedhaa. Oromoon fayyadu. Hin fayyaduun jedhe malee faashinii darbellee hin jenne. Kan biraa ittansii dabalaati. Namni kana deeggaru xiqqaadha. Oromoon baay'een biyya walabaa ta'uu hin barbaadu. Yaadonni jedhan jiru. Isa kanarraa isii ka'a. Uummanni bal'aan hin barbaaduu fi ni barbaadaasa carraan laatameef ilaaluun qaba. Tokkoffaa signiifikaanti qabsoon godhameera. Hiree murteeffannaaf. Namni du'eera. Qeen Oromoo baay'een barbadaa'eera. Gaarreen Oromiyaa keessaa bakka baay'eetti dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'eera. Kufanii jiru jagnoonni baay'een koozii kanaaf. Kanaaf yaadni kun yaada fudhatama qabu miti yaadni jiru kufaadha kanaaf. Namni baay'een hin bitaa hin bitu isa evidensiidhaan ilaalla. Hiree murteeffannatti fidne gaafa uummanni sagalee bilisaan kennu sana eentu deeggara eentu hin deeggaru amma asirratti tilmaaman namni baay'een yaada kana hin deeggaru yaada jedhu irraa haa dhiifnu jedheetan. Kanaaf qabsoon keenya bu'uurri akkan duratti sii kaase carraa kana uummata cunqursaa jala tureef fiduudha. Akkuma uummata Iskootlaand kufaa godhuu danda'a uummanni. Riiferendamiin durattuu kufaa godhuu danda'a. Fakkeenyaaf ABO'n otoo akkamaatti ukkaamamuu baatee paartii siyaasatti miti galmaa'e miti heera biyyattii fudhatee miti. Heera kanaan dorgome Oromiyaa walaba taateen ijaara sagantaa jedhu qabaatee himmoo yoo yaadni uummataa nu bira hin jiraatu ta'e. Seegale dura paartichumtuu aangoon argatu caffeen dhuunfatu. Yoo uummanni keenya sagantaa ABO kana deeggare tokko agarsiiftuun ABO filatamuudha. Achirraa kaasee caffee galeet immoo kan itti aanutti deema. ABO'n of keessattuu laalee hin fayyadu yoo miidha guyyaan kana gaafannu kan jiru lama sadaffaa caffee sanaan yoo caffee to'ate jechuudha. Gaafii kana dhiyeessa. Kanaafuu inni kun isteeppiin kunuu jira akka itti deemamuuf. Inni biraa fiizibiliitii isa jiru sana baay'ee nama baay'eetu dubbata. Keessumattuu dura kan kaastee jaalleen jiran wanti ABO'n itti adda bahee tokko kana. Wanti kun fiixan bahuu hin danda'u qabatamaan. Oromiyaan lafa bal'aa
sabaaf sablammoota baay'een daangeffamti. Biyyootas baay'een daangeffamti. Sabaaf sablammoonni Oromiyaa irraa intarastii qabu. Kanaaf jecha yoo nuti walaba taane mootummaan Oromiyaa tokko gidduu kanatti walaba ta'e hunduu nutti ka'a. Ugoomuu irratti. Inni biraa immoo caalatti Oromoon saba bal'aa waan ta'eef saboota kana wajjin yoo jiraate fayyadamaa ta'a diinagdeedhaan yaadni jiru hin ka'a. Kan diinagdee boodan itti deebi'a ni danda'ama kan jiru sana jala muree kanan sitti barbaadu jalqaba yoo jaarmiyaa siyaasaa saba tokko bilisoomsu ijaartu nama 10-19 taatee walitti dhuftu mul'ata qabatteeti ni danda'ama jetteeti. Otoo uummata bal'aa bira yaadni kee kun hin gahin mul'ata qabatteerta. Saba koo kan baasu bilisummaadha jettee gaafa kaatu mul'ata qabda. Laaltee jirta jechuudha. Saba dur birmadummaarra ture, birmadummaan isaa immoo gabrummaan sarbame, biyya aadaa guddaa sirna mootummaa gadaa jedhamu qabaataa ture. Inni sun humnaan jalaa cabe. Sabni sun guddaadha, dachee bal'aa qaba. Deebi'ee biyya ofii dhuunfachuu ni danda'a. Mul'ata jedhu. Sagantaan ganamaas isa kana. Hireen ofii murteessuu kuni fottoquu yoo qabaachuu baate guutumatti jettee amantaatiin tiyyuu. Kanaafiyyuu uummanni haa murteeffatu. Dirqama san qabaachuun irra hin jiru jechuudha. Sana qabaachuun qabu. Maarree kan qabu. Itti fufi. Amma yeroo guyyaa goototaa kabajnu jagnoonni sun waan dhaaman qabu. Oromiyaa Ripaablikaaf jecha lafee keenya kennine hanga sana galmaan geessanitti jedhanii waan dhaaman qabu. Sagantaan ganamaa sunis Oromiyaa Ripaablika akkaataa itti ijaaramtu inuma qaba. Oromiyaa jedhee ka'eera. Alaabaa qaba. Alaabaan paartiin alaabaa dirqama hin qabu. Asxaa qabaateen gaa alaabaan biyya walabaatiif kan dirqama garuu barbaachisaa paartileen amma fakkeenyaaf paartileen adda addaa alaabaa inuma qaba. Abaaboon alaabaa ofiin qabu miti dhaabaan qabu kanarraan adda bahe. Alaabaan Oromiyaa jedhameeti alaabaa abaaboon jedhamne. Haa ta'u malee garuu dhaabatis kan Oromiyaatis. Kan Oromiyaati. Maaliif kalaqe abaaboon? Dhaabatis garuu. Isatu ittiin qabsaa'e alaabicha kan boce isaa garuu alaabaa kana Oromiyaa lafa jedhamu biyya jedhamtu gaafa deebitee ijaaramtu kan fannifatudha jedhameeti. Kanaaf ganama keessa yaadni kun hin jiru jechuun hin danda'amu. Engaddi dubbateera Jaallencoon mataasaa sagantaa beetii tokko irratti gaafa abaa'oo keessatti ijaaramnee hojjetaa turre. Jaallencoon maal jedha? Jaallencoon maal jedha? Akkuma atuu jettee calqaba irratti yeroo san sirriidha ture. Oromiyaan akka fottoqu gaafii san kaasuun sirriidha ture. Garuu amma nun baasuu jedhe. Kanaaf kanammoo gaafii numti isaatiyyuu yeroo dhuma sanuu amma hollaalu gaaf tokko akkas jedhan amma hollaalu gaafii numti sun iyyuu yeroo san ka'uun sirrii natti hin fakkaatu waan jedhan kaasan. Naan fixadhaati gaafa fixadhe naa eenyu jedhe. Kanaaf sagantaa kana keessa tureera. Abaaboon kanaaf manaa baheera. Ni danda'amaa kan jiru sana Oromoon yoo dhuguma deebinee biyya walabaa hin qabaatin ture sirna gadaatiin uf bulchaan turre the wider Oromiyaa Abisiiniyaatti naqame otoo hin ta'in kan itti seene jira. Abisiiniyaa keessa galee sirna Abisiiniyaa kan domineet godhe jira. Garuu Oromiyaan kun bal'oon jennu kun kan achin seeneen jechuudha. Kan bahaa fi kibba giddugala qabatee jiru kun biyya walabaa ta'ee odaa shanan kan konfedereesii wayii qabaatee biyya walabaa sirna gadaatiin bultu qabaachaa ture. Jaarraa 15ffaa keessa mishinariin Jarmanii Krampt or something namni akkas jedhamu Ormaaniyaa jedhee maqaallee kan itti moggaase barreesseera. Oromoland, Gallaland maal jedhaniit Southern of Abyssinia lafti bal'oon Oromoon irra jiraatu sirna gadaatiin sirna aadaa isaatiin wal bulchu jiraata. Lafa Oromoon irra jiru moo akka biyyaatitti Oromiyaan biyyi jedhamu. Maappii keessatti kaa'ameera. Daangaa ishee kabajattee jiraatti. Maappii addunyaa sana yeroo sana barraa'u irratti Oromoland, Gallaland tokko Oromoon yaallee amma jechuutti moggaasee wanni walii lafti Oromoon irra jiru jira sirna gadaatiin kan bulaa ture. Sirriidha. Namoonni tokko Oromiyaan biyya turte hoggaa jettu daangaa
laatituudii fi loongituudiidhaan dilimineet ta'e raayyaa ittisa biyyaa daangaasaa eegu modern state concept kana akka qabaachaa turtetti akka dubbannutti namni yaadu jira. Akkas miti. Kuni Oromoo qofaafis miti. Gaafni Afrikaatis Awurooppaanis akka sanatti daangaan demarcated ta'e kan jalqabe with the emergence of modern state kan as dhufeedha. Bara sana qaroomina bara sana tureen fluididha eenyuun daangaan. Tokko kanarratti konseptii bara sana biyya jedhamu sanaan Oromoon biyya qabaachaa ture. Yeroo sanas immoo sabaaf sablammoonni kun ollaa Oromoo walumaan turan. Tokko tokko Oromuma jalatti jiraataa ture. Fakkeenyaaf akka Maaraqoo, akka Zaayii, akka Hararii. Kooluma Oromoo jalatti, influensuma Oromoo jalatti, sirnuma Gadaa jalatti wajjin jiraataa ture. Kanaafi waan hin jiraataminii miti amma kan nu gaafan. Waanuma jiraannee dabarre. Biyya keenya sabaaf sablammii 56 waan waldaangeessinuuf hin dhabna premisisiin jedhu hin jiru. Siigalee baay'ina daangaa saboota wajjin qabdutin lafa sabni biyya ofii dhabu hin jiru. Tokko lammata immoo hin qaba qabsoon Oromoo kanaaf deebi'e. Saboota kana firfirsinee waliin jireenya kana diignee deemnaa miti. Oromoon kan yaadu yookaan qabsoon an keessa jiru kun kan yaadu. Oromoodhaani Oromoo bakka bu'een dubbadha. Oromoo hireen murteeffannaa ni ta'a. By extension hireen murteeffannaa Oromoo akkuma sirna federalizimii Oromoon adda durummaan qabsaa'ee dhugoomse. Barattoota sochii barattootaa keessatti warri adda duree ta'an Oromoo turan miti. Land for the Tina, malee Laaraashuu, Baarotumsaa fa'aa miti. Qabsoon ilmaan Oromoo bara sana parsantii 10 kan hin taane yuunivarsiitii keessatti leadership yuunivarsiitii parsantii 90 dominate godhanii sabaaf sablammootaaf hiree kana laatan suni ammas Oromoon hiree isaa yoo murteeffatu saboota akka keenya hacuucames hiree isaa murteeffata. Hiree isaa murteeffachuun isaa immoo fedhii isaatiin otoo hin dirqamin hiree isaatiin Oromiyaa wajjin jiraachuu ni filata. Oromiyaa inni jennu kanas immoo negotiationii addaa godhamuun nu jijjiirsisuu danda'u fakkeenyaaf isaan. Lakki waliin jiraannaa filanneerra. Isinis walaba ta'a. Nus walaba. Amma immoo qaamonni walabni tokko associationii uuman free warri ta'an kan uuman tokkoon immoo lakki gaafa Afrikaa kanarratti waliin jiraachuu barbaadna. Somaalee laandillee dabalannee Jibuutillee dabalannee jechuu danda'ama. Yoo ati bilisa taate innis bilisa ta'ee waliin dubbatu biyyi is an association of equals jedhama. Siigalee qixa taatee waliin qixa haasoftee nu baasa waan jettu waliin talii galtee. Kun immoo gaafii kaan siifan fida. Siifan fida kwa. Kun isanii waliin simuu jechuun maniko. Waliin simuu. Inni sun maal jedha beektaa? Lakki kanatu baasa jedhee ka'a jalqabu. Garuu wal qaabachiisuudhaaf hundi dogoggoree na sirreessita. Gaafiin Oromoo keessa jiru tokko Oromoon biyya mataasaa biyya of danda'e Oromiyaa kan jedhu akka qabaatu kan jedhudha. Lammaffaan immoo gruupiin lammataa Itoophiyaa keessatti biyya walqixxummaa biyya dimokiraatawaa ta'e biyya jastisiin haqni keessatti daraare keessa waliin jiraannu jedha jechaadha. Anamma ati lammaffaa kaaftee kun irratti wal mari'annee waliin jiraanna kan jedhu wajjin wal fakkaata natti fakkaate. Dura bilisa taate. Dura bilisa taate. Durumaa bilisummaan siin malu riitoorikii akka duratti ati kaaste kana. Tokkoffaa sababa ammanaatiin daangeffamna nuun hayyaman. As if sovereigntiin kee isaan irratti akka waan kufooyi walabummaa kee inni kun koo kan ta'uu danda'u sammuu hacuucame keessaa waan ba'uu dhabu. Kun kan ta'uu danda'u waa'ee Oromiyaa jechi impaayera Oromiyaatis godhachuu fayyisen. Odoo masaraa mootummaa as kiiloo 4 jiru kana odoon to'atiin gochuun dandeessanii miti kana. Biyya kana gochuun ni danda'ama. Heerri biyyattii waan jiruuf. Maal teessoo jechi ilaa maal sitti fakkaata? Anaaf fakkeenyaaf naannoon tokko naannoon Sumaalee yookiin naannoon Tigraay fottoquun fi naannoon Oromiyaa fottoquun
teeknikaalii lafa tokko jecha jiru kan hin jaalladhu. biyya mataa isaanii ijaarrachuu jedha. Biyya mataa isaanii ijaarrachuun naannoo Oromiyaatii fi naannoo Somaaleetii fi naannoo Tigraay teeknikaalii waliin fakkaatu jechuufan jechi mirga waan waliin fakkaatu naachuraalii lachuu mirga qabu akkuma sila jette sanii garuyyuu immoo waan sila fiizibiliitii jenne wajjin waan wal qabate waggaa laaltu amma fakkeenyaaf naannoon Sumaalee fottoquu yoo barbaade yoo Itoophiyaa wajjin walii galuu baate yookiin sirna hacuuccaa seentarii irra taa'isanii wajjin yoo wal galuu baate Finfinnee dhufuun irra jiru. Caffee isaatiitti murteeffate. Mootummaa dhufee dirqisiisuun jiru daangaa isaa achitti kabachiisee uummata isaa kakaasee daangaa dhuma isaa achirratti tiksee baqqaas jedhaa san booda deema. Keenya garuu maal ta'utu irra jira abbaan Oromiyaan akka biyyaatti ijaaramtu jedhee falmu tokko calqaba irratti mootummaa duraan jiru san diigee mootummaa haaraa ijaarrachuutu irra jira jechaadha. Mootummaan sun maal jechaadha san booda warra saniin narraa deemaa jedhaa jechaadha tire warra kaaniin. Political spaceidha amma geographical space'itti hin dubbatin. Geographic space kana waliin share godhaa jirra. Political space irratti olaantummaa Oromiyaa keessatti argachuu qaba. Definitely. Political space keessatti. Garuu lamaaniifuu Finfinneen giddu gala. Nuti amma Oromiyaa hoo injifanne caffeen Oromiyaa hin murteessa. Political space Oromiyaa yookaan Oromoon keessatti walii galuu irratti kan federaalaa teessuma kanas jiru. Kanaaf federaalli waan Oromiyaan filate sana hin fudhataa fi mootummaan federaalaa kan teeknikaalii haasofna. Teeknikaalii gaafii Oromootiyyuu wani tokko tokkoon adda godhu waan akkanatti fakkaatutti mootummaan Oromiyaa kan jedhamu sun jiraannan yoo mootummaa federaalaa wajjin walii galuu baate practically mootummaan humti federaalaa sun keessattuu nam fottoqa gaafa jedhu mootummaan sun jiraachuu danda'a kan jedhu sun xiqqoo teeknikaalii waan ta'eedha. Kanatu overlap si jalaan godhin geographical space fi political space kanan siin jiruuf mootummaan federaalaa teessuma qaba lafa hin qabu. Prezensiin isaa everywhere ta'uu danda'a. Fakkeenyaaf militariin bakka kamiyyuu deema miti. Dhidheessaa keessa buufata qaba mootummaa federaalaati jechuudha. Achi qaba jechuudha teessuma. Baardaar irraa hin qabaa teessuma qabaa jechuudha. Seegalee Ogaadeen keessaa yoo qabaate hin qabaa jechuudha. Everywhere institutioniin federaalaa bakka jirutti teessumni federaalaa prezensiin federaalaa ni jira. Garuu federaalli lafa hin qabu bulchiinsa hin qabu. Bulchiinsi isaa kan naannoo irraa walitti dhufee aangoo isaatirraa qoodee kana kennaaf. Haa ta'u garuu mirga qaba. Mootummaan federaalaa kuni kan nuyi walitti buufne uumne eega ta'e walitti warri buuse keessa yuunitiin tokko waan barbaadu yookaan immoo cluster unity fakkeenyaaf the southern political south warri jennu kun wal taane southern Itoophiyaa jechuu dandeenya yoo jenne so maal ta'a essentially hin dhaalaa jechuudha. Yoo decolonization geggeeffamu AU'n erga alatu colonial boundary respect ta'uu qaba kan jedhu itti walii galame. World poweriinis itti walii gale. But that colonial boundary kan biyyoota keessoo miti. Isa wrong perception hin jiru. Fakkeenyaaf Itoophiyaan Keeniyaa wajjin yeroo san colonial boundary uumame jira miti. Sana darbitee gaafachuu danda'u dhiisuu dandeessi. Respect. Uummanni Oromoo fakkeenyaaf Booranni otoo Keeniyaa keessa jiru to respect that colonial boundary Itoophiyaan hin gaafanne jechuudha Booranni kan kooti jettee claiming goone amma. So that colonial boundary respect ta'uu qaba. Biyyoonni immoo with the same procedure kan koloneeffataman jiru. Nuti amma hariiroon Itoophiyaa koloniidha jennee define goona. Maaliif bara sana Minilik xalayaan inni world poweriif barreesse maal jedha word baay'een isaanii historiyaan hin barreessanii jiru. Maal jedha? Yoo isin warri humna qabdan biyya fagoorraa kaatanii gaanfa Afrikaa kana kan qooddattan ta'e ani Minilik harka maradhee taajjabaa hin ta'uu jedha. Hiikkaan kan kooti ofiifanii Ingiliffaan dubbise. Sana jechuun maal jechuudha? World poweriin gaanfa Afrikaa qooddataa jira.
qoddinsa sana keessaa anis harka maradheen taa'u gahee kootiin fudhaadha. Lammata. Chaartarii kun nu rakkisu jechaa jirtaati. Nu qarqaaramoo nu rakkisu jechaa jirti chaartarii. Dhaagaleera kun. Chaartarii lammata koloniyaal isteetii ta'uu saanuu qinyi gazzaan haqannaan jedhu. Maal jechuudha bara san beektaa? Colonization jechumti ji'uyyuu the white man burden. Nuti warri adiin qaroomina qabnu dukkana biyya jiru ga'uu qabnu. Amantaa qabnu. Biyya dukkana keessa jiru amantaa kana hin beekne waaqa hin beekne ga'uu qabnaadha. That is the white man burden. Malee biyya kana boojinee gabbarsiifnee saamnee jiraannaa miti. Akka yaadatti konseptiin kun ilaala. An Oromiyaa wajjin wal qabateeti. Practically. The same kan Itoophiyaa soggaa ufu haqannaan eegaallaan midira haqannaan Somaalee baawundarii wajjin wal qabatee kuni baawundarii wajjin wal qabateeti. Baawundarii wajjin wal qabatee maa wajjin kaafne sitti fakkaate yaada kana. Baawundarii wajjin wal qabateeti si tajaajiluu danda'a yan jedhuun kaafne malee. Akkatti nu tajaajilu si ibsaa jira. Koloniyaal baawundariin yeroo sana Somaaleen qabatee Somaalee keessatti kan Ingiliz qabate Ingiliziin achitti Somaalee ta'e. Kan Itoophiyaan immoo saamtee qabatte Ogaadeen ta'ee Itoophiyaa jala gale. Kuni diigamuu qabudha. Amma fakkeenyaaf naannoodhuma Somaalee wajjiniin han jiru baawundariin sun iyyuu baawundariin suni koloniyaal baawundarii. Naannoodhuma Somaalee amma ogaa fudhattee wal dhabbii adda addaa ka'aati reega inni isin wajjiniin wal qabateeti iyyuu kan jedhu. Anyway waan kana naa hubadhu sirriitti aggafataan keetis akka hubatu koloniyaal baawundariin suni Jibuutii achi daangessee jira. Affaar bakka saditti qoodee jira. Koloniyaal baawundariin suni mataa isaatiin rakkina qaba. Mataa isaatiin rakkina qaba. Gaambeellaa as qoodee jira. Gurraachota biraa sirriidha. Kanaafi kuni respect ta'uu qabaadha. Yaadichi malee saboonni akkuma bara sana warri adiin warra biraa gabroomse saboonni cunqursaan gabrummaa yookaan kolonii irratti kufee birmaduu bahuu hin qabanii miti yaadichi. Kanaafu Itoophiyaan kibbaa siifan fixa maalota nama na dhagaye. Kuni ilaalaal maal sitti fakkaate biyyi tokko biyya ta'e itti fufuudhaaf chaalenjii wanni ta'anii yookiin ittiin qormaata ta'anii wanni itti dhufan keessaa tokko biyyan ta'a jedhee gaafa ka'u wanni isa rakkisu keessaa tokko daangadha. Daangaa kana tokko biyyootiin tokko amma hambilisa ba'aa jiran wanni isaan fayyade yookiin ittiin gaafii isaanii wanni salphaa godhe hin danda'amu jechuu kiyya odoo hin ta'in gaafii isaanii wanni salphaa godhe maaliin dhoggaa jette daangaa duraan beekamuu qabu amma ta'eenii. Daangaan sun immoo chaartarii adda addaa irratti taa'eera. Kuni hin danda'amu jechuu odoo hin ta'in simplify wanni godhan feasibility wanna isaan feasible waan godhan keessaa yookiin immoo wannichi salphaatti akka galma ga'u waan godhan keessaa jennee kaane malee mirgi ilma nama tokko kanaan dura waan koloniidhaan hin bulle yookiin immoo kanaan dura waan daangaa hin qabneef surmayyuu ta'uun irra hin jiru han jedhu konseptii san fidaa hin jiru. Hanan fidaa jiru maalinni ani wanni kuni akkamitti ta'a? Hin salphatamuuf waa'ee feasibility kaafa kaaftu ko salphaatti galmaan ga'uu dandeessaa kan sanirra fooyyee carraan biraan jiru filannoo biraan qabnu kan jedhuudhaan fidaa jirra jechaadha. Kanaan oggaafinnu waa'ee Sumaaleelaandii kaaf. Sumaaleelaand amma fakkeenyaaf waggaa 20 darbe waan kana wajjin wal qabatee waa'ee bilisa baatee biyya ta'uudhaaf amma ammatti beekamtiin argamne yoo ta'e Sumaaleelaandiin kan biraa karaa Eertiraa waggaa dhaqnu Eertiraadhaaf biyya taatee beekamuu ishiitiif mootummaan yeroo san biyya Itoophiyaa bulchuu kun gahee guddaa taphateera jechaadha. Kana wajjin wal qabnee kaafne malee sirmayyuu daangaan gaafsan kolonii keessa waan yaada kana kennu namni baay'een dogoggora. Koloniyaal baawundarii yoo jedhame Somaalilaandiin respected ta'uu qabdi ture. Maaliif yoo jette Briteen Somaalee isa jedhamu turte. Somaalilaand jedhamu. Garuu innuu jiraate garuu koloniyaal baawundarii respectionii jedhuun yoo deemne innuu jiraate biyyattiin sun beekamtiin arganne. Beekamtii wanti abdeef waan biraattu jira waan biraattu keessa sittin deebi'a. Ila biyyi tokko gabaabumatti maal kaasaa jirra wanni kaane maalinni Oromoo keessattuu eliitii Oromoo keessatti wanni wal mamsiisaa jiru. Wal falmisiisaa jiru waan lama tokkoffaa Itoophiyaa dimokiraatawaa ta'an Itoophiyaa walqixxummaanii fi bilisummaan keessatti dagaage keessatti Oromoodhaaf jiraachuutu irra salphatamoo biyya Oromiyaa jedhu san ijaaruu wayyaa fi kan jedhu kaafneeti
Kana gaafa filatu namni kana filate namni karanaan filate namni Oromiyaa jedhan garuu qabaachuun irra jiru jedhu suni waan tokko deebisuutu irra jira jedha. Wanni inni deebisuun irra jiru keessaa tokkoffaan inni calqabaa maal inni daangaa wajjiniin wal qabate Oromiyaan Itoophiyaa keessa jira. Itoophiyaa keessa'u handhuura irra jira. Sabaaf sablammoota adda addaa wajjiniin wal daangessaa amma ammaatitti daangaan kun internationally recognized an ta'e hin jiru jennee kaane jechaadha. Maal jechaadha warra gaafii kana filateef chaalenjii guddaa ta'e kan dhiyaatudha. Warra kaaniif immoo warra Itoophiyaa keessattan ittiin fufa jedhuuf immoo gaafiin dhiyaatuuf maalinni maal gootee wal qixxummaa fiddaa maal gooteet dimokiraasawaa akka taatu biyyi kun gootaa jennee gaafannaa jechaadha. Keekaa kana gaafan amma kaa maalinni si kan gaafachaa jirru gaafa kana filattu kanatu irra salphatamoo kanatu irra salphataa tokkoffaa lammaffaa kanatu irra fayyadamoo kanatu irra fayyadaa kan jedhuudhaan si gaafachaa jirra jechaadha. Lamaanuu si deebisaan jira. Deebistes tokko tokko. Garuu horanni ta'ee akkan deebisuuf garuu hiree xiqqoo isheetu na laataa deemtee. Daqiiqaa 8 keessatti deebisuu waan kana. Elaa tokkoffaa dantaan saba tokkoo fedhii saba sanaati irratti hundaa'a. Fudhadhe kana. Sabni raashinaalidha. Waan isa baasu ni beeka. Kanarratti walii gallee hiree murteeffataa uummataatiif kennu sanaanis waan uummanni filate fudhachuun hunda keenyarraa yoo dimokiraataadha ofiin jedhe kanarratti wal ta'uu qaba. Kanaaf dursinee kanatu baasaa kanatu irra wayyaa yaadonni jedhanii yeroo filannoo sana kan dhiyyeeffachuu qabnu malee asii achitti kan ittiin cufnu ta'uu hin qabu. Kana naa fudhadhu. Kan biraa koloniyaal baawundariin kuni kan koloniyaal isteetonni hundeessan kuni Respecti ta'uu qabaan chaartarii irra jira. Inni kun kan tumameef garuu daangawwan yeroo sana paaworiin addunyaa daangeffatan. Waliigallee kanarrattis. Kana keessatti saboon kan keenya kan rakkisaa ta'e daangaan addunyatti beekame waan hin jirreef miti. Keenya kan rakkisaa godhe kan nu gurbeeffate kolonaayizeera hirkataa maxxanaa ta'uusaati. Meeshaa alagarraa fudhatee ofiisaatiin teknooloojiidhaan indastiriidhaan sadarkaa warra world paaworii sanarra hin geenye ammoo gurraacha nu fakkaatu nurraa baay'ee qaroominaan hin dabarre ammoo warra sanarraa fudhatee gargaarsa isaaniitiin nu koloneeffate nu fakkaata ekspaandi daangarra jira. Kanaaf addunyaan amma kolonii Itoophiyaa yookaan kolonii Oromiyaan itti kufte yookaan Ogaadeen itti kufe kan hubachuu kan rakkataniif kanaaf malee akkuma world paaworii sana innis daangaa saammate qaba. Bakka koloniyaal orderiin kun dhufuun jalqabiniin dura turetti haa deebi'uudha. Abisiiniyaa steetiin impaayir jira ture. Daangaa isaa sanatti deebi'a. So koloniyaal paaworiin kufuu qabaadha. Akkuma Ingiliz dhiiftee baate. Amma jira jettee amantaa? Badhaadhinni waan jiru jira. Jechi badhaadhinni waan jedhu waan qabuuf. Itti jalaa ce'u dura nan fixadha kan. Kanaafi koloniyaal diikolonaayizeeshiniin yeroo gaggeeffamu saboonni hiree murteeffatu. Yeroo sana daangaan pre-colonial orderiin dura ture ni deebi'a. Oromiyaan fakkeenyaaf daangaa sanatti deebi'a. Hanga dachee Oromoon namni dubbatu jirutti. Ani Oromoodha uummanni jedhu hamma jirutti. Bakka daangaa tokko tokko irratti fluudiidha siin jedheen jira wal keessa kan jiraachuu danda'a. Iddoo sanatti riferendamii geggeessee ani Oromiyaan ta'a ani kan biraan ta'a jedhee filachuu danda'a. Ni danda'ama irratti kan dubbataa jirru hamma ammaatitti. Kanaafi daangaa sanatti deebi'amee biyya walabaa ijaarrachuun ni danda'ama. Daangaa walabaa sanatti yoo deebitu akkuma keenya immoo kan koloneeffatame inni qofaa miti. Gaambeellaan jiru, Benishaangul jiru, Kibbi bal'aan jira. Saboonni kun hiree isaanii murteeffatanii fedhan faana jiraatu. Kana silas jetteera. Yeroo kana ta'u daangaan kuni akkuma Saawus Sudaanitti halata. Saawus Sudaanitti Ingilizootatu bulchaa ture miti. Sudaan laman turre miti bara koloniyaal yookaan Afrikaa chaartarii keessatti akka lamatti ilaalamtu. Ismatu qoodama. Malee Sudaan, Saawus Sudaan Keeniyatti hin ceetu. Kan eeyyuun orku isa. Saawus Sudaan irraa gosti wayii yoo Sudaan Keeniyaa keessa jiraatte gosti kun kiyya jedhee daangaa sana cabse koloniyaal baawundariin cabee jedhama. Yookaan Oromoon Booranatti ce'ee isa kileem yoo godhate inni koloniyaal baawundariin cabee jedhama. Inni kun garuu pre-koloniyaal kan ture
isatti yoo deemu biyyi walabaa yoo ta'u Itoophiyaa qoodama. Sila wanni irratti walii gallee jira. Wanni irratti walii gallee maal inni internationally recognized boundary yoo jiraate wanni sun akka salphatu waan tokko tokko irratti kaafne irratti walii gallee. Ati illee ibsiteera wanni sun. Lammataa wanni kaafne maal inni wanna kana galmaan ga'uudhaaf waan lama keessaa filachaa jira. Ummata Oromoo karaa ta'e itti oofaa jira. Maalitti oofaa jirra? Itoophiyaatu si fayyada. Biyya bal'aa akkanaa kana keessatti biyya walqixxaate jechii sabaaf sablammoonni walqixxaatanii mirga ofiin of bulchuu qabaatanii biyya dimokiraatawaa ta'e biyya haqni keessatti daraare keessa jiraachuudhaafi tokko kana oofaa jira jechaadha. Kan biraa immoo maal jechaa jira? Lakkii akkanatti jiraachuun naan malu. Hannaa malu yookiin hannaa wayyu kana kan jedhu jira jechaadha. Kana keessatti gaafii ka'an kaasaa jira. Gaafii kaasnu keessaa tokko amma laal waa'ee possibility, waa'ee feasibility kakaafteerta. Keessattuu irra caala ati emphasis kennitu yookiin immoo xiyyeeffannoo kennitee ibsuu barbaadde waa'ee chaartarii Afrikaan Yuuniyeen wajjin waa wal qabateedha. San fudhannee akkaataa ati ibsinetti. Kan biraa wanni deemu nurra jiru maalinni wanni ibsaa jiru maalinni diinagdee qofa hojii walumaa galatti Oromoodhaaf kana lamaan keessa kamtu irra fayyada jettee amanta kan jedhu kana actually kaafteerta mee isa nu ibsiiti. Ani diinagdeedhaanis militarliis saba guddaa taane diinagdee guddaa parkapitaa guddaa qabu ta'uu ni dandeenya. Maaliif ani akka yaadutti warri kaabaa waliin wal lolaa oollu kun liabilitiidha nuuf idaadha. Isaan jiraachisuudhaaf still diinagdeedhaan hoo herreegdu per capita income jechuun maal jechuudha? GDP divided by population. Jechi amma fakkeenyaaf. Kanuma salphatti. Laal. Isa waggaa kaafnu maal kaasaa jirra? Himu ani diinagdee baradheera. Laal kana na ficcisiise. Diinagdeen baradhe. Akka GDP by region akka oksaa ta'e akka secret top ta'etti qabamee akka jiru beekta. Maal jechaadha kun? Maal jechuudha beekta? Regionoota kamirraa diinagdeen madda yookaan regionoonni baay'ee kan maal yeroo deddeebi'amee waggaa ka'u jira kan Oromiyaa yeroo baay'ee maal ka'a parsantii 60% Oromiyaa irraa madda kan jedhu namni adda addaa hin kaase. Estimationii kaase. Hojjetameeraan afachi san keessan gallu. Maaliif sitti fakkaata? Saayid ishuu keessan gallu. Saayid ishuu keessa wanni hin galleef. No jechi wanni kaasaa jirru maal sitti fakkaata? Dinagdee qofa odoo hin ta'in dinagdee murteessaadha. San keessa daree utuu nan hubatin taalaa jirta. Maal kaasaa jirra? Dinagdeedhaaf hin fayyadamu. Oromoon hin fayyadamaa dinagdeedhaan yoo fayyadamaa jette jecha. Maaliif parsantii 70 biyyattii gumaachati parsantii 35 fudhataa jira. Nagaadha Oromoon nagaadhaanis hin jiraataa kana caala nagaadhaanis hin jiraata. Maaliif daangaa kabajamaa qabaata? Qilleensa kabajamaa qabaata. As dhufanii Finfinnee keessatti lafti kan kooti biyyi. Uummata Finfinnee keessa jiraatu maal ta'a? Oromiyaans ta'anii jiraatu. Lammii Oromoo ta'anii jiraatu. Kana kan duratti itti asii deebi'a. Kan maalidha? Ni danda'amaa keessatti yeroo baay'ee bu'aan lakkaa namni baay'een outcome meeshariin isaa jechuudha. Fakkeenyaaf maal Oromoo buusa jettu yeroo baay'ee namoonni si fakkaatan. Garuu hiree murteeffannaan walabummaan mataa isaatitti endiidha. It's not a means towards end. Kabaja dignity wanta jedhamu. Sabni tokko birmaduu ta'uun mataa isaatti amma mana keetitti amma namni tokko ufee akka barbaadetti ati abbaa warraa ta'uu yoo dadhabde kabajaa dhabde miti dignity keettu tuqame. Eenyummaa keettu yookaan akka abbaa warraatti respectii sii malu dhabde. So abbaan warraa sun mana isaa kabachiifatuuf qabsoon ga'u namichi mana isaa ufe sun tarii birrii baay'ee qabatee ufuu danda'a. Haadha warraa keetiif asbeezaa baay'ee kan kennu ta'uu danda'a. Garuu mataa isaatti abbaa warraa jedhamee of kabachiisuun galma tokko innumti mataa isaa. Yeroo itti anamma nan gaafadhaa jira malee falmaan jiru. Maaliif gaafii garuu warra yaada kan maal si ficcisiisan jira malee ilaalaal kan biraa maal goona gaafa biraati atillee yaada kana dhiyeessita yaada kana immoo hokittiin anumti iyyuu bu'ee akka gaafataatitti odoon ta'in falmu hokittiin immoo yaada kana nama deeggaru si wajjiniin nama falmu hin mijeessina san yaada kanaati kan qabaattu taanaan garuu iyyuu amma maalinni akka gaafititti si gaafachaa jira chaalenjii dhumuu danda'a. Gaafa deebistee si mi'a diinagdeedhaan nu fayyada jetteerta.
isaatti kabaja sabummaa keetiif aadaa kee kabachiifatuuf waan hundaafuu si fayyada. Ammoo faca'uunsa kibbaatis akka hin taane si himuun barbaada. Guraageen hiree biraan qabu. Fedhii isaatiin Oromoo wajjin jiraachuu ni barbaada. Somaaleenis associationii Harar akkuma keenya acoocaman nu isaaniin acooca. Fedhii isaanii gaafsanaa fedhii keenyaan waliin teenye. Kanaafuu biyya keenya Kuush jechuu dandeenya. Somaalee jechuu dandeenya. Oromiyaa jechuu dandeenya. Saawuzarni Itoophiyaa jechuu dandeenya. Kan wajjin jiraachuu hin barbaanne irra caalate. Warroota olaantummaa saba tokkoo leellisan aadaa tokkotu biyya tana utube jedhan sirna durii sana heera kanaan akkanatti jiraachuun biyya keenya dhabuudha. Olaantummaa keenya dhabuudha warra jedhan. Yoo eerina isaanii ka duritti deebi'anii hammam akka ta'an population isaaniitiin hiree isaanii murteeffatanii waliin jiraanna jedhan isaanii raawulolan qabu. Biyya akka Chaayinaa kana fa'aa, biyya akka Ameerikaa, biyya akka Chaayinaa kana fa'aa, biyya akka Ameerikaa kana fa'aa, Chaayinaa nama fa'aa fakkeenyaaf lafti isaa baay'ee bal'aadha. Uummanni isaallee uummata biiliyoona tokkoof karaa tuqaa afuriiti. Raashiyaan illee yoo fudhatte uummanni isaa baay'ee illee yoo ta'u baate lafti isaa baay'ee bal'aadha. Ameerikaa illee waggaa dhaqxe lafti isaa baay'ee bal'aadha. Uummanni isaallee karaa miliyoona 350 wayiiti. Miliyoona 300 oleenii wayi walumaa galatti. Biyya akkasii kana jechi dirqama biyyi bal'aa ta'uu isaatiin muti. Biyya bal'aa ta'uun biyya guddaa ta'uun kabaja siif kenna malee walqixxummaa yoo jiraate. So nuyi rakkinni keenya biyyi isaa bal'achuu odoo hin ta'in walqixxummaan dhabamuudha jechaadha muti. Walqixxummaan dhabamuudha. Bilisummaan dhabamuudha. Dimokiraatawaa ta'uu dhabuu isaati. Haqni daraaruu dhabuu isaati kan jedhu irratti walii gallanatti fakkaatan. Kana oggaa mirkaneessuu dandeenya. Walqixxummaan akka jiraatu gochuu yoo danda'ame. Bilisummaan akka jiraatu gochuu yoo danda'ame. Haqni akka jiraatu gochuu yoo danda'ame biyya bal'aa qabaachuun biyya dhiphaarrayyuu gaariidhaa motii kan jedhu sani. Kana gabaabumatti naakaa. Siifan ibsa kana. Hayi kana ibsuu qabna sirriitti. Maaliif baay'ee waan haasofteef waan sana clear go'uu qabna. Ila biyya guddaa qaamni jibbu hin jiru. Fudhanne. Wantumti federaalizim jedhamu kunuyyuu kan dhufu ila biyya kana humnoonni federaalizimii jiru, humnoonni unitarii jiru, humnoonni liberationii jiru jedhamu. Ani garuu lamatti qofa ilaala. Humna bilisummaatii fi humna unitariitu jira. Federalizimiin negotiationii lamaaniti. Yeroo waliin jiraachuu mararfattu atis ego keetirraa buute inni kunis eegaati uf tuulaa taates hin barbaadu kan jirurraa dhiisee yoo walitti dhufan konsentiidhaan hariiroo haararratti kan hundaa'u aangoo walii qoodanii kabaja walii kennanii kan uumamu ture. Sanaaf hawwiin keenya 91 akka faranjiititti kan ture federaalizimiin kun biyya tana waliin yoo jiraachise ABO'n keessaa qooda fudhata kan jeef. Ammas kan jechaa jirru sirni federaalizimii miinimamiidha. Yoo uummanni keenya filatee hariiroo haararratti waliin jiraachuu hin balfannu jenna miti. Jenne kana jenne kana nu hubadha. Garuu immoo hin dandeessanii hin gootanii borcii Itoophiyaattu diigama. Oromiyaa dhabnee hin jiraannu mormatu murama. Inni jedhu suni hin jiraachisu ni danda'ama ni dandeenyas. Warri Oromoo keessa ta'anitis lakki sabaaf sablammii wal lolchiisa akkas taana biyya addunyaatti fudhataman sunis soba hin danda'amu. Bilisummaa ofii kan irratti mirkanaa'u saba ofiiti irratti. Hanga fedhiin saba sanaa jirutti wanti dhugoomne hin jiru. Isa kana naa fudhadhu. Lammata waan barattootaa sana dubbatamu. Itoophiyaan mana hidhaa sabaati jedhamte. Amma konseptii kana sirriitti naa hubadhu. Mana hidhaa sabaati jechuun impaayeraa jechuudha. Impaayerummaan kun saboota irratti ni fe'ame. Saboonni kun carraa mana hidhaa keessatti dimokiraatawaan buluu hin gaafanne. Mana hidhaa sana diiguu gaafate. Bilisa ta'uu gaafate. Araarsituun sanaa immoo maal ta'ee dhufe 91 federaalizimii ta'ee dhufe. Okay, mana hidhaa diignee irra amma qambarri eenyutu nurra hin jiru. Garuu immoo hariiroo badaa dura ture sana sirreeffannee diinagdee walootii fi walii jireenya keenya mirkanarra kan geessu saba kamiifuu balaa kan hin taane fedha keenya malee kan hin cabne heera kana haa tolfannu jedhan.
Heera sanatu kabajamuu didee amma duubatti immoo warri harkisu jira. Nuti federaalizimiin kun otoo hojjate akkuma ati jette saba xiqqaa ta'uu namni barbaadu hin jiru. Oromoon sana keessaa dantaa dhabas hin jennu. Siigalee guddaan federalizimiin the benefit of the small and the benefit of the big. Kana jechuun maal jechuudha? Xiqqee taatee federalizimiin kun yoo akkan kabajamu ta'e sirni federalizimii kun yoo akkan kabajamu ta'e han jedhu kaafteerti sirriidha kun. Yoo suni diigame saboonni adda addaa akka mufachuu danda'an Oromoo dabalatee anumayyuu dabalatee namni baay'een keenya kaasaa jira kanarratti homaa gaafii garuu kun akka kabajamu han godhuudhaaf maluuf eenyunni biyyuma kana keessayyuu dhaabbolee Oromoo bakka bu'anii muti kana kabachiisuudhaaf hojjechuun nurra jira moo kun jechi teenyeetu manu laaluun nurra jira kan jedhuun kaasuu barbaade. Kanaaf kana kabajuu keessatti gaheen abaa'oo gaheen battee maalinni kan jedhudha. Maaliif amma wanni ati keessa naa kaasaa jirtu gaafa sirni federaalizimii kun handiigamu hoo ta'e gaafa tokko ana cuucoo ta'e Wakittiin immoo hacuucca numti duraan jiru suni deebi'ee fiduu warri barbaadan yoo ammoo atan ta'e keessa waan akkanaa kanan argaa jiru. Kuni sirriidha. Kuni akka hin dhufneef qabsaa'uun nurra jira moo wal taane sirni kun akka hojiirra oolu akka sirritti lafa qabatu hojjechuun nurra jira moo wal taane tokko keenya diiguudhaaf deemna jennee federaalizimii kunumtuu diiguu miti sirna federaalizimii kana kanuma kaaniin iyyuu diiguun ta'u hin jedhu. Laal daree ati gaarii gaafatta garuu hamman deebisuu naa obse. Gaafiin kee kun gaariidha. Amma nu biyya kana keessatti dimookiraasii difisiitiitu jira. Federaalizimiin kun bara wayyaanee kan itti lolleen feek ta'ee waraqarra qofa jiraate ittiin jiraannedha. Federaalizimiin tokko jiraachuudhaaf waa sadi jiraachuu qaba. Bilisummaan, walqixxummaan, dimookiraasiin. Kanaaf sirna federaalizimii diigaa hin jirru nuyi bilisummaa yoo gaafannu. Federaalizimiitu kana si hayyama. Siigalee sabni yoo fedhe mana hidhaa sana keessaa bahuu ni danda'aadha. Siigalee mana hidhaa keessa hin jiru jettee sirna federaalaa keessa hin jira jechuudhaafu free exit fi free entry si hayyamamuu danda'uu qaba. Yoo ta'uu baate immoo eessabbaa keetii kan jedhamu yoo ta'e immoo impaayiruma durii sana mana hidhaa durii sana. Mana hidhaa keessatti dimookiraasiin ni jiraata. Mana hidhaatti galtee hin beektu anis hin beeku. Mana hidhaa keessatti sagalee kee nagaa kaabboo kee hin filattaa sa'aatii fincaanii maal jedhama nyaata qixa walii qooddaa kun dimookiraasii mana hidhaa keessatti. Garuu saboonni kan gaafatan mana hidhaa sana keessaa bahuudha. Hamma mana hidhaa kan teessee hayyamsiiftee mana fincaanii deemtu. Hamma waardiyyaan hamma siin hayyaminitti baatee galuun dhorkaa ta'etti birmadummaa exercise gooteen jedhamu. Kanaaf yeroo sanas falmiin guddaan kan ture yeroo heerri kun bocamu keeyyanni 39 taa'uun qabu irratti ibsituu birmadummaa sabaatii bahuu hin qabu jedhan. Siigalee gaaraantiidha. Akka durii sana bahuu hin dandeessu jennee yoo cufne birmadummaa bilisummaa inni jedhu sun difisiititu dhufa. Saboonni immoo walqixa ta'uu qabu. Siigalee ani dheerina kootiin agas biyya tana anatu uume kan jiru hafe sabni hunduu veetoo paaworii qaba. Hararii dabalatee jechuudha. Maaliif heerichi kan kufu saboota irratti. Saboonni kun immoo biyya tana keessatti cunqurfamaa turan. Heerichi kun beekamtii kan kenneef tokko saboota kanaaf. Siigalee ammoo warri kana jibban immoo saba je'eemaa eegale seensi heerichaatu jiru. Birmadummaan biyya kamittuu nation statein gaafa dhalate irraa ka'ee konseptiin nation stateetu birmadummaa nation irratti kufuu qabaadha. Siigalee impaayira jala bara turanitti sovereignitiin kan eenyu ture kan mootii moototaati. Impaayirichaati jechuudha. Isatu heera baasaa isatu warri kun subjectidha. Amma neeshiniin abbaa biyyaa ta'uu qabaadha konseptiin sun. Kanaaf we the nation jedhee jalqabuun isaa sirrii ture. Nations. Warri kun immoo maal jedha? We people jechuu qabaa siin jedhu. Maaliif? Saba tokko jedhanii uf laalu. Itoophiyaan tun
bocama saba tokkooti Kuni jedhanii laal. kuni aniifati waa wal dhabnoo doon ta'ini kuni aniifati waa wal dhabnoo doon ta'ini warra biraati ammoo anaasaa jirru no barbaadan jennu kuni Amma mee yaaddoon keenya amma bilchiginaa wajjin maa wal lolle? Wanti wal lolchiisu Amma maal jennee gara kaane? sanatti Amma deemuu maal jennee barbaada. kaane? Heera Ilaala. kana heeran ala Mariin deemuu keenya- barbaada. Mariin keenya maal irratti xiyyeeffata? Tokkoffaa Oromoo jidduutti waan wal falmisiisaa jiran akkamitti kara tokkotti finnaadha. Tokko naa qabu. Lammaffaa waan wal taane irratti garuu baay'ee wal yeroo keenya fudhachuun nurra jiru. Waa'ee amma piriyaambilii konstitushinii irra jiru yookiin heeraaf seera irra jiru sani Oromoon baay'een irratti wal dhabaa waan hin jirreef. Kana irratti Wal dhabaan jiru garuu yaadicha nu kaafnu beekamuu qaba. Perspektiivii keenya Maaltu maaliif? fakkaate? Oromoo jidduutti walta'iinsi akka uumamuuf isarratti haasaa jirra. Wanni ati kaasaa jirtu maal kaasaa jirta? Marii keenya keessatti between the line hoggaan laalu sodaan ati kaasaa jirtu federaalizimii jibbitee odoo hin ta'in tokkoffaa wanni ati naan jette. Tokkoffaa tokko hacuucaa waliin jiraachuun hin danda'amu. Kabaja dhabnee waliin jiraachuun hin danda'amu. Garuu yoo kuni guute eeyyan sirna federaalizimii diigamee yookiin abbaan ta'e diigee waliin jiraachuun hin danda'amu. Sirriidha warra akkana jedhan jiru. Garuyyuu wanni gochuun nurra jiru waan akkanaa kana waliin taane qolachuu fi lafa qabsiisuun nurra jira mooyi nuumtuu caafii biraatitti deemnee kan biraa gochuudhaan jedhu sanii Isa gabaabsee si deebisa. Gabaabsee kan si deebisa tokkoffaa. Fuulumaa fuulduratti naa deebisine. Akka nama siyaasaa inni naannoftee na rakkiste. Laal. Sirni federaalaa inni ani fudhadhu. Heerri federaalaa inni ani fudhadhu hiree murteeffannaatti beekamtii laata. So yoo dimokiraataa taane anis atis federaalizimii dhugaatti amanna yoo ta'e bilisummaa sabaattis amanuu danda'uu qabna. Kanaaf at any time sabni kun walaban ta'a jedhee yoo gaafii kana kaase respective ta'uufii qabaa jedha sirnichi. Kana bu'uura godhannee bilisummaan isaa mirgi inni qabu siif maluu otoo hin ta'in ni qabda ni dandeessa. Garuu immoo waliin jiraachuun waliin jiraachuun hireen ofiin mirga ofii murteeffachuuti UN declarationii keessallee jira. Konstituushinii Itoophiyaa keessallee jira. Jiraachuu qofa odoo hin ta'in aniif ati kanarratti warra wal dhabuu muti. Han jechaa jirru carraa kana uummata keenya karamitti geessina karamitti geessinu han jedhu irratti mari'achaa jirra maleedha. Ila sabni tokko ka'ee amma fakkeenyaaf anamma Itoophiyaan akka biyyaatitti jiraachuutu irra jira jedhee namana. Garuyyuu akkasitti haa amanu malee fakkeenyaaf warri TPLF ka'anii uummata keenya lakki naannoo Tigraay kana hin fottoksina gaafa jedhan humnaan as jalatti turuutu irra jira jedhee namanuun. Garuu maal jechuun nurra jira? As nu wajjin jiraachuun isin fayyada jennee loobii gochuun nurra jira jedhee namanaa jechaadha. Kanatti argisiisuun nurra jira. Biyya guddaa ta'uun akkamitti akka nama fayyadu. Saditti argisiisuun nurra jira malee dirqama bakka isin dirqama nu wajjin jiraachuutu irra jira. Yoo isin nu wajjin jiraachuu baattan uummata san hin balleessina jennee ka'uun nurra hin jiru jedhee nama naani. Kanaan irratti aniifati addummaan qabna. Wanta itti waliin galle bakka otoksinu. Bakka sanitti keessattuu akka Maal lallabuu qaba? wajjin nu wal qabate ani himma fakkeenya. Otoksinu jechuun Wanni jechuun irra jiru maal inni ilaala amma fakkeenyaaf amma biyya sabni tokko tokko keessa benefitiin isaatiiyyuu maaksimaayidii kan ta'u yoo biyya kophaatti qabaate ta'uu danda'a. Sabni akka Oromoo kuni garuu sabni akka Oromoo bal'aa seentariirra han qubate kuni biyya saniif abbaa ta'ee walitti qabeetuma biyya san yoo fuulduratti geesse mijaaf jedhee nama naan ilaalamma kanarratti. Kana kara biraatittis haasa'uu dandeenya. I think yeroo bal'aa fudhanneerra kara biraatitti ceenu. Aduma sabni haa murteeffatudha. Ani kanan jiru. Kanas pirinsipilii kanarrattis walii galleerra. Sabni tokko kana lakki sabni murteeffannu hin jenne ani gaafa sabni murteeffatu sani ani ati maalitti himna jenne malee kanaafu amma kara biraatitti ceenu. Ati amma kara tokko waan tokko jechaa jirta. Amma sagaleen akka haratitti biyya kana keessatti dhaga'amaa jiru garuu faalladha. Oromootu nu hacuucaa jira kan jedhu bal'inaan dhaga'amaa jira. I think kana atis dhaga'aa jirta jedhee nama. Maal jechaadha biyya kana keessatti nama biyya bulchaa jiruuf
wanni rakkisaa ta'e akka jiru mul'isaa jira jechaadha. Kara Oromootiin fakkeenyaaf Oromoota keessa iyyuu immoo an akka keetii kuni wanni kaasaa jiru jira. Ammallee jechoota kee keessatti wanni tokko tokko anan argaa jiru Oromoon ammallee saba biraatiin hacuucamaa jira waan jedhu waan akkasii qabdaa laata? Sirnaan hacuucamaa jira. Haa ta'u malee kara biraatiin garuu gitti bittaa fakkeenyaaf amma dubatti deemnee olaallee bara 1966 dura hokittiin bara 1983 dura gitta bittaa sirna wayiitii ture keessattuu hani eliitii Amaaratiin durfamu atiin kanarratti walii gallaa muti lammaffaa immoo amma bara 2010tti kan TPLFiin durfamu eliitii Tigraay kan durfamu Oromoo haa ta'u saba biraa hacuucaa akka turan walii gallaa akkasuma immoo bara 2010 irraa kaasee hokittiin akka lakkoofsa Habashaatitti akka lakkoofsa biyya kanaatitti bara sanii kaasee hokittiin akka lakkoofsa Faranjiititti bara 2018 irraa kaasee sirnuma wal fakkaatu kan duraanii eliitii Amaaratiin durfamu kan booda kan eliitii Tigraayiin durfamu kan amma immoo kan eliitii Oromootiin durfamu biyya kana keessatti dhufeera waan akkasiitti adeemaa jira keessattuu eliitiin Amaaraa kana deddeebi'ee kaasa ati kana akkamitti ilaalta? Ani kanan fudhadhu kompaarazimiin sunis hin ta'u tokkoffaa sirni federaalaa sirna hundarraa walitti bahe kan jedhamu naannoleen Oromoon fakkeenyaaf naannoo isaatti mootummaa isaa filata Tigraayis mootummaa naannoo isaa filata kan walirraa walitti bahe immoo mootummaa federaalaa jedhama malee mootummaa saba tokkoon jedhamu. Bara 2000 itti hufufan kan Habashaa kan Amaaraa kan jedhamu jechisiisee elementoota mataa isaa qaba. Tokko sirnichi afaan sana dubbata aadaa saba sanaa qabatee ka'ee dhalootaan daayinaastii ture sanyii Yihudaatirraa hin argame kan jedhu sabni Amaaratis immoo sanyii bade sanyii Israa'el kan bade jedhee kan ritoorikii kaafate dha. Bu'urri isaattu akkas malee nuyi sirna kan mormine yeroo sanas sabni Amaaraa kan cunqurfamee jiru jechuu miti yeroo sanas. Garuu core statein empire Abyssinia Amaaraa fi Tigraay turuu isaanii waan well established ta'edha. Seeranis waan labsate qaba. Nugusni hundaa ol akka ta'e. Afaan Amaariffaa afaan biyyaa akka ta'u afaan paagaan jedhaa achirratti akka dhorkamu ministeera barnootaa nama turedha. Mallaanis anifatis akkabne mana barumsaa bara dargii keessa afaan Oromoo mana barumsaatti dubbachuun dhorkamaa ture. Kanarratti walii galle. Kanarratti walii galle. Jechi kana akka atuu kaaftee bara 1933 Tadlaa namni jedhamu ministeera barnootaa kan ture kitaaba barreeffame keessatti. Tadlaa maasters teesisii isaa barreesse kan biraatti nama biraatti kan ministeera barnootaa ture. Inni immoo yaada Tadlaa sana fudhateeti poolisii godhe. Actually yaada isaa san Faransayitti namni barate even kana Profeesar Baharuun illee barreessaniiru kanarratti waliin lolu. Amma ati maal jechaa jirta? Sirna tokko kan taasisu kan bara 27 kana waan TPLF bara bulchituu kana kan amma wajjin wal qabate. Hireen dhufee ture. Abaawwanis itti seenee ture. Qabsoo sabaa warri geggeessan hunduu dhufanii turan. Inni kun maal ta'e? Kooriin isaa TPLF ta'e. TPLF caasaa waraanaa olaantummaatti kaafii waraanaa qabuun sirnicha warroota saboota biraa bakka bu'an dhiibee ofiisaa domineet godhatee PDOs uummate. Warra isa deeggaran aggaara jedhee kaa'e. Warra sanaafis immoo mogzitii kaa'e. Seegalee federaalizimiin sun difisitii duratti siin jeessan uumame. Sabni akka jedhametti birmaduu hin taane autonomii naannoo isaati irratti hin arganne poolisii kan bocuuf Finfinnee irratti maaster pilaanii jedhamee lolli yoo ka'u kan hunda kan tolchu wiirtuu tokkorraa ka'a. Wiirtuu sana kan qabate immoo warra militarii fi intelijensiin olaantummaa qabateedha. Warra silaa Dimokraataa ta'anii saba isaanii bakka bu'anii ufan dhiibee kan jalqabaa ABO ture booda kan Ogaadenis dhiibee baase kan Sidaamaa Haarነት dhiibee baase basically warroota birmaduu ta'anii jaarmiyaa birmaduu ta'anii compete go'uu danda'an hundaa hin dhabamsiise. Kanaan maal godhee seentarii isaa TPLF kan ta'e percentage biyyattii ta'anii
parsantii 90 waan hundaa biyyattii hanga doomineetu godhanitti deeman. Kan ammaa kun garuu kan ammaa kun kanarraa wanti adda godhu jalqaba kooristeetii isaatu addan baafne. Inumaa Oromoodha yoo jedhan Oromoorraa fagaachuu filate yeroo san. Maal godhe? Riitoorikiin inni sabboontota Oromoo biratti lola itti kaase. Itoophiyaan wada qadmoo ganaanaan mallisaalleen jedhanii siidaa maaloo tottolchuun kuni dhaalmaa impaayiraa sana jedhameeti. Deconstruct goone jedhu isaan. Dhaalmaa isaan gaafa walitti dhufna. Lakki. Kan kootan fixadhanaa kana naan fixadha siisaan madda dideetu. Tokko gamasitti cillaanfateeyyu riitoorikii jaraa bitateeyyu. Oromoo immoo jalqaba kan loluu ni jalqabe eenyudha? Sabboonummaa Oromooti. Sabboonummaa Oromoo Amaaraa dhaqee naannoo Amaaraa dhaqee sabboonummaan Oromoo gandatti galchite. Isin warri Amaaraa isaanirraa akkam barnoota fudhaa jedheen. Keessanii guutuun arganne. Guutuu kontekstii maal keessatti akka jedhame ilaalaal. Sabboontota Amaarattu hayyoonni isaanii walgahii konfiraansii wayii godhatan. Jechi akkamitti taasifame? Jechi sun guutuudhumaan guutuutti darbeera. Amma fakkeenyaaf. Lakki afachu wal soboomoti afachu pablikiin afachu. Publikirra wanti jiru. Afachu kaayee waan tokko sirreessatuma deemuun nurra ilaala maal sitti fakkaatan waan biraatiyyuu waan kana caalu kaasatti turre moti lakki waan kana caaluyyuu kaasatti turre kuni kooyi jecha gaaf tokko jedhamee moti namni tokko gaaf sana jedhe booda sirreessee lakki gaaf sana goreera jechuuyyuu hin danda'a. Kuma rakkinaan qabu kun anan jechuu barbaade maal inni jechi suni nuyi han dhageenye citee argine malee even amma oggaa isaan akkasitti jedhaniyyuu dhageenye jedhan jedhame. Well, isa itti deebina karasitti hin deebina wanni jechaa jirru maal inni jechi suni bakka ta'etti jedhame san kontekstii isaan fuunee waan bal'aadhaaf fayyadamuurra amma maal inni hankaasaa jiru ilaalaal hankaasa agarsiiftuun suni guutuu san caala waan baay'ee kaasuun hin danda'ama. Gabaabumatti karaa natti dhufna ammas maalirraa kaane gaafii dhamma kaasaa jirru Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammoota hedduutu jira. Sabaaf sablammoota kana keessaa immoo tokko uummata Oromooti lakkoofsanis qubsumti isaatis seentariirra kan ta'e bal'inaanis waan hundaaniyyuu ittaanee saba Amaaraatiitu dhufa. Amma fakkeenyaaf sabna Amaaraa eliitiin saba Amaaraa keessaa bahe maal jechaa jira dhagaa jira. Amma taranyaadhaa jedhaa jira. Isan si'ichaa jira. Isa gabaabumatti kan akkamitti ilaalta kan jedhu raaka. Egaa warra sadeen lamaan si ibse miti waan warra sana fakkaatuuf. Inni kun tokkoffaan nu fakkaatu kan Oromooti jechuu hin dandeenya. Waan nu fakkaatu baay'een qaba. Riitoorikiin inni labse, naareeshiniin inni fidaa ture kan sabboonummaa Oromootiin deeggaramu hin turre. Itti dhufuu danda'a amma yaada jijjiirate. Heerichaa unan geeddaraa yaada jedhu waadaa galaa ture. Warri Amaaraa kan isa deeggaraniif heerri kun ni geeddarama. Saba irratti kan qoodame bazamani gaafa qaala maallama maal jedhan sana gaafa godhu የዘር ፖለቲካ ከኢትዮጵያ ምድር እንዲጠፋ ታገላለሁ የዘር ፖለቲካ inni jedhamu sun warri Amaaraa maal jechaa ture kan Oromoodhaan ፖለቲካ amma federeeshinii amma uumame kanaan የዘር ፖለቲካ jedhan የዘር ፖለቲካ kan jedhamu Itoophiyaa keessa hin jiru ani amantaa kootitti. Anyways sana jedhan riitoorikii kana ergifachuun waan si agarsiisu qaba. Siyaasa yoo xiinxaltu immoo sin caalaallee xiinxalaa miti ani discourse analysis waan jedhamu jira. Nama tokko waan hunda mana isaatitti si affeeree waan yaadu sitti himatu hin qabu. Dubbiin inni public space irratti godhu discourse isaa sana analyze goota. Kanaaf wanti inni jejjedhe sun tooftafisaa ta'u waan fe'eefisaa ta'u gara tokkotti cillaanfata tokko lammata Oromoon lola Oromiyaa keessaa araarsuu hin dandeenye. Okay waan baay'ee jedhee jira sabboonummaa Oromootiif baabsaa akka qabu sabboontota tokkollee oolchuu akka yaale dubbateera. Namni sana yaale har'a namoota immoo daandii sanarra ture mana hidhaatti hin dararu. Yookaan immoo bosonatti akka hafan hin godhu. Anaaf ati waan biraa jechuu dandeessa. Qabsoo hidhannoo itti fufuu fi akkaataa qabiinsi mootummaan amma aangorra jiru kun araara Oromoo wajjin buusuu irratti godhe feelaariitii isaatiin jedha. Maaliif guyyaa 15 keessatti galchaa ta'uu baannaan balleessinaa yaanni jedhu sun yeroo araaraa kennuu maltu handil go'uu qabdu properly handiled hin taane. Kana atis dubbataa turte ammaa numa falmuuf hojjette malee
Tiraanzishiniin sun properly handilti hin taane. Sana keessatti immoo kan miidhame Oromoo. Maaliif kan itti cabee kiraanchiin deemaa ture tokko ana. Qabsoo sana qabsoo amma argame kan akka dhufuuf Oromoon wareega guddaa kaffale. Sana anis atis waan beeknuuf irra hin deebinu. Garuu eentu fayyadame? Warra wal waamee Ameerikaa fi Awurooppaa dhufe. Warra bicuu sagalee uummataa illee sochoosuu hin dandeenyetu dhaqee ministeera ta'e otoo hin filamin. Dhaqee gorsaa ta'e, roodmaappii kennaa ta'e. Innis immoo sirnichis immoo jara kana haasaa isaanii of madditti qabatee kan isaanii ripiit godhaa kan Oromoo kana falquu jalqabe. Nu adamsuu jalqabe. Biiroo nurratti cufe. Eegale sochii walabaa jaarmiyaa Oromoo dhorkate. Eenyudha akka abaa'utti har'a kan lolamaa jiru? Kan waboo dhiise. Iskooppii keenya haala. Akka abaa'utitti paartiin Itoophiyaa keessatti har'a rukutamaa jiru eenyudha? Hoggaa amma dubbannu kaname 50,000 kan ta'u miseensonni keenya bakka adda addaatti mana hidhaa jiru. Hogganoonni koo mana hidhaatti dararamaa jiru. Kiraanchiin deemu lafaa ka'uu dadhabani. Manni murtii otoo isaanitti murteesse. Sigalee kuni otoo sabboonaa Oromoo ta'e, otoo Oromoof mootummaa baabsu ta'e maaliif Oromoo hanga kana dararu? Maaliif walitti nu dhufnee ani kanan barbaada jiran? Anis ilmama keessan isinuma keessa hin bahe. Kaayyoo keessanii alan qabu. Kottaa kana na hubadhaa. Bakka kanatti ani wannan godhu na hubadhaa. Bakka kanatti naan hin lolina jechuu qaba ture. Sirni garuu laal nan fixa. Sirni Oromoo hunda caalaa diineffatee qe'ee Oromoo dirooniin qaxaqaxaa jiru sirna Oromooti. Akka Tigraay baratti Tipileef dursaa turte naannoon Tigraay bakka tokkoon cabeera. Arrafamee jira uummanni Tigraay. Magaala isaanii aalameera. Sigalee bara biltsiginnaan isaan Oromoo irraa bahe jedhan bulchuun garuu kanuma bara wayyaanitu ta'ee hin beeknetu ta'e. Maaltu ta'e? Wallagga naannoon lama, godinni lama itti duulame. Qulqulleessaa deemnu waan tokko tokko naaf gala. Ila deebisee sumatti fiduufani. Sumatti deebisee kennuufani. Actually keenya akka ta'u barbaadu. Maaliif sirni federaalaa mawwaacoo hundaati. Kan Oromoo takka jedhamu barbaadu. Afachuka. Ila wanna yaada nuti kan mootummaa keenya kan Oromiyaa kaasaa turte keessatti wanni tokko kiliirii wanni ta'uu irra jira. Fakkeenyaaf waa'ee heeraaf seera wajjin wal qabate keessattuu konstitushiinii wajjiniin heera biyyattii wajjiniin wal qabateeti heera san geeddaruun I think akka Oromootitti sirumayyuu geeddaramuun irra hin jiru kan jedhu yaadni waan jiru natti fakkaate. Maaliif gaafiin uummanni Oromoo gaafachaa jiru keessa tokko wanna geeddaramuun irra jiru wanna akkasii waan argisiisantu jira. Fakkeenyaaf amma Oromoon wanni gaafatu keessaa tokkoffaan afaan Oromoo afaan federaalaa afaan hojii federaalaa haa ta'u an jedhu suni konstitushiinii wajjin waan wal qabatu qaba. Kunumti illee geeddarsa jechi sirnicha san geeddaruu hin barbaada jecha. Kan bira Finfinnee wajjin wal qabatee Oromoo waan tokko Finfinneen Oromiyaa jalatti galuutu irra jira kan jedhu hin jira. Kun immoo lakki akkasumatti kunuma jechi walumaa galatti akkuma duudhaa Oromootitti yoo oggaa laaltu sabni biraa ka'ee sirni heerri kuni anana hubeera kan jedhu hoo ta'e lakki cufuutu nurra jira waan si hubee kana si ilaallu jechuun waan nurra jiru natti fakkaatu. Deebisnee ilaallet akkuma heeraaf seera eegan wanni sun akka fooyya'u gochuun nurra jiru maleedha. Akkasumatti walumaa galatti lakki wanni kun sirumayyuu homtuu achirraa ka'uun irra hin jiru. Sirumayyuu wannumti tokko wanni tokko illee jijjiiramuun irra hin jiru han jedhu I think kaayyoo keetis natti fakkaatu kaarra Oromoo kaayyoo Oromoo. So gaafa muummeen ministeera afachu kaa'e lakki nan fida kaafachu gaafii koo gaafa muummeen ministeeraa kana jedhu haala akka addaatitti wanna laalamuun irra jiruuf natti fakkaatu tokko. Lammaffaa muummicha ministeeraatitti akkuma ati amma waan tokko irratti kaafte. Kara biraati eliitiin biraati illee waan biraatitti kaasa. Fakkeenyaaf gaafa Baalee deeme akkas jedheera. Sirumayyuu sirni kun kan Oromoo qofa jedhanii deddeebi'aniiti itti kaasu. Tokko naa qabi. Lammaffaa waa'ee hidhattoonni 400 gaafa masaraa mootummaa dhufan wanna akkanaa kun nan qabbaneesse malee odoo garaan koo aaru qeerroon sabbatarraa burraayyurraa sulultarraa dhufaa ture kan jedhu san amma har'aatitti kaasanii gaafsan nutti hime mootummaan kun mootummaa Oromoo akka ta'e jedhanii tuqanii kaasaa jiru jechaadha. Kan biraatis akkasumatti si kaasuu hin danda'a. Dhiyeenyuma kanallee
Finfinnee keessatti finxaaleeyyiin tokko jibba Oromoo qabu kan jedhu paarlaamaa irratti dubbataniiru. Atamma annaa kaafte muummichi ministeeraa haasaa nan jette daayireektilii waan dhageenye odoon ta'in sagalee isaanii waan dhageenye odoon ta'in dhoksaadhaan jetteedhaan waan dhageenye natti fakkeenya. Ani hin dhagirgine dhiifama naa godhi sun rakkina kiyyaa. Walumaa galatti garuu waan kana wajji afachuu ilaalaa lakki oduma jedhamee iyyuu namni yaada isaa hin geeddara. Anillee akkuma ati jette tokko kana konstituushinii wajjin waa wal qabate kaafneerraa jechaan. Uummanni Oromootiyyuu konstituushinii yookiin heera mootummaa keessa humtuu tuqamuun irra hin jiru kan jedhu hin qabu walii galla jechuudha. Afachuu gaafii afachuu si jalaan badu walitti qabda. Anis atis waan kana irratti walii gallu. Waan irratti walii gallu immoo akkuma atuu jettee waan baay'ee waan badhaadhina irratti kaaftanii baay'ee waan fudhadhu nan qaba. Garuu iyyuu immoo waliin mari'achaa haa deemnu han jennu hoo ta'e waan hunda irratti wal falmaa waan deemnu nurra hin jiru. Badhaadhina as taatanii isinis wanni irratti walii gallu keessattuu konstituushinii wajjin wal qabatee baay'ee jira jedhee nama naan. Amma badhaadhinnumtiyyuu filannoo irratti gaafa kaampeenii godhu ani federaalistiidhuma ta'ee dhiyaate jedhee tayyaada. Federee maal jedhee heera mootummaa kana kunneen gannu nuyi hin fooyya'us hin jennu jedhe. Kun immoo ayitiin keessanis natti fakkaate kiyyas natti fakkaate. Kanarratti ilaalchi Oromoo warra badhaadhina keessa jiranis isinii wajjin wal fakkaate. Kan biraa kaafnam kan biraati araarama wajjin waan wal qabatu kan kaafte ani deddeebi'eeti mootummaan amma aangoorra jiru kuni ce'umsa kana keessattuu sabboonummaa Oromoo wajjin akkaataan itti hordofe rakkina qaba jedheeti irratti barreesseera paablikii mataa kiyyaan jechuudha. Garuu immoo ani hoggaansan jedhu kanatti waanan si kuufan jedhe malee isin bira rakkinni hin jiru jechuu kiyyaama. Maalifan san hin jenne cufayyuu maalifan san hin jenne ani qoodan waan san kaasu odoo isin kaaftanii gaarii ta'a jedheetan kaasaa jira jechaadha. Ani fakkeenyaaf calqabumarraa kaase Oromoon hoggaa lama hoggaa sadiin wal dorgomuun irra hin jiru filannootti deemuun nurra hin jiru. Konsesasii wayii araarama wayii gooneti maleedha. Filannootti kan deemnu ta'e maalirratti dorgomnaadha. Isin fakkeenyaaf yeroodhuma saniyyuu wal dorgomnu malee duunee bannaa jettan. Amma fakkeenyaaf ani kuni maalinni kunumtuu mataa isaatiin rakkina jedheetan amanaan. Ana qofaa miti. Ani deddeebi'eetii gaafadhe fakkeenyaaf paablikaalii natti himne yeroo 38 masaraa guddaa fi masaraa asiititti waliin teenyee mootummaa naannoo Oromiyaatitti waliin teenyee mari'anne nu tuffatu jarri kuni. Surmayyuu isaan buunee akka achi teenyeen isaan immoo as ta'anii mari'achuu barbaadu. Walqixxummaan jedhamu sun hin jiru. Han jedhu kaasu amma fakkeenya. Maal jechuun barbaade? Atamma karasii kaaftee muti. Nuyi araarama kana fiduudhaaf karaa fagoo dhaqne yeroo 38 waliin teenyee mari'anneerra kan jedhan jararraa dhaga'an ture. Tokko naa qabe jechi araarama waan jedhamu kana keessatti ani wanni kun rakkinni karaa naa qofaa natti mul'atu. Karas isin jira jedheetan. Kan biraa keessa isa dabarru amma akkuma atuu jetteyyuu immoo warra tokko fidaniiti. Jechi dhaabbolee adda addaa bakka adda addaati. An akkan dhagayetti isinis deddeebisanii akkasiin kadhatan nan dhagaye. Jechi aangoo fudhattan. Jechi ABOs OFCs akkuma jarri sun fudhate akka aangoo fudhattan deebi'anii akkasiin kadhachaa turan. Maybe ati amma maal gochuu jechi evidensii fiduu naan jette paablikaalii waan ta'e fiduu hin danda'u garuu wanni akkasii sun akka jiru nan beekaan. Kanaaf iyyuu kanallee badhaadhina irratti egaa kaafneerra badhaadhina wajjiniin wal qabate badhaadhinni akkaataan inni sabboonummaa Oromoo itti qabe ani rakkina qaba jedheetan amana amma immoo deebi'e jedheen amana amma tokko ani jechi waan gochaa jiru jira. Walumaa galatti garuu kan Tigraay wajjiniinis walitti qabne. TPLF waggaa fudhanne koo gaafa hundaa'u maal godhe araarratti waame nama 70 waan ta'e ganama qaleen baane jechi kun sirriidha jechuu kiyyaa muti jijjiirama wayin argitu jechuu kiyyaa jechuu dhuman barbaada. Elaa nama sirna jaarmiyaa sirnaan bulu keessatti an guddadde sirna wanna jedhamu jira. Fireemworkiin jiraachuu qaba. Wanta biltsiginnaan ittiin nu rakkise tokko kan subchaal fireemworkii isaa argachuu dadhabne. Elaa Dr. Abiy Eertiraa gaafa jalqaba aku biiroo ABO dhaqeeti jaldaa odeen ka'ee waliin gallaa'e. Kun sirnaa miti. Jaarmiyaa sirna keessatti ture akkaataa itti murtaa'uu qaba. Seensonni shan eegumii wal gahanii waan murteessan qabu. Teessoon hayiduree tokko bakka tokko ka'uu murtii gumii sabaa gaafataa. Sirna wanti inni itti qabsoon kun yoo geggeeffamu sirnaan geggeeffamaa ture.
Isaaf garuu kun hunduu maatti fakkaanne. Ka'ee as simple as that. Lakkii akkasii miti gaafa jedhamu marsaa biraa haqanii haasa'an. Maal siin jechuu barbaadetanii wanti bilchiginnaa keessatti baay'ee rakkisaa ta'e tokko waan framework ittiin yaaddu ittiin waa tokko taleegdu qabaachuu hanqachuu isaati. Kanaaf nama wajjin haasa'ullee namni illee akka isa amanee genuine partner naa ta'a jedhee akka yaadni isa rakkisa. Maaliif har'a waan tokko dubbatta boru waan biraa yoo ta'u confidence irratti hin horattu. Ila Dr. Abiy ifa manaa godheeti kitaabni inni baay'ee dubbise natti fakkaatu Robert Greene natti fakkaata. The Modern Machiavellian. Inni suni Machiavellian barri ni jiraate kan biraati. Sirni inni keessatti ture kan biraati. It is an advice to the prince. Prince ni immoo hin cabsa. Tokko tilmaamamuu dhabu. Unpredictable ta'u. Waan bara sanatti gaariidha. Maaliif? Sirnichi kan hundaa'u nama tokko irratti waan ta'eef. Bara sirni dimokiraatawaa, federaalawaa ta'e kana keessatti amantatu guddaa, wayitii guddaa qaba. Predictable ta'u. Battee yoo yaaddu, batteen tasuma kanan go'u. Jettee ana bakka hin jirretti yaada kootiin illee walii galuu baatte morkataa kootiin illee taate jechuudha. Waa'ee koo garuu domeeniin isaa kanaan ala. Kanarratti ijennoon isaa ifaadha. Wanti jettu tokko jiraachuu qaba. Yeroo sana genuine partnera argata. Egaa waan tokko komii isaan isin irratti kaasan kaasa. Sila waan tokko isuman sii kaasa. Kaasteera. Calqabuma irratti nu ajjeesuudhaaf caasaa abawoo keessa warri jiran yaalaniiru kan jedhu komiin hin qabu. Isas waltajjiitti fiduun ni danda'ama. Laal nama tokko lamaan. Jaarsa dhaabaa jedhaniiru waan jedhu dhagaheera. I don't think. Sanallee beeku komiin garuu akka jiru nan beeka. Okay. Komii jiraachuu baruun keeti. Komiin jiraachuun sun komiin suni. Kun immoo garaa nama. Laal akkasii miti amma biyyaaf hojjetta miti. Naaf gala. Anamma si wajjin waan ittiin araaramne waan itti waliin galle baay'een qabaadha. Garuu immoo biyyaaf jechaan si faana taa'ee haasa. Kan koo nan qabadha hamman danda'etti. Si galee? Otuma jaarmaa tokko keessas jirtuu bar garaagarummaa qabattee yeroo deemtu jira. Maaliif kan achi jirtuuf sabaafi. Waltummaan kee saba. Kanaaf aarii tokko yoo qabaattes isa sanas waltajjiitti fidda. Kunoo kanan ta'e Oromoos kana naa bara. Jaarmaa keessa namoonni jiran hundumtuu bakka jiranitti dhimma sana frame godhuu hin dandeessa. Garuu ani guddaa kanan yaaddoo irraa qabaadhu ebalu waamanii birrii sii kenninaa, ebalu waamanii barcuma akkasii sii kenninaa jechuun diigumsa jalqaba irratti. Amma paartii baay'een kanaan diigamaa jiru. Power sharingin paartiitu negotiate godha. Paartiin negotiate godha. Amma kana paartii recognize goota. Caasaa isaa recognize goota. Hamma kana waliin godhuu dandeenya. Deeman garuu akkasumatti deeman natti fakkaata. Eeyyen isa amma sii jechaa jira. Paartii miti. Tokko muuduun booda xalaa walirratti barreessaan jiranii kunoo beekamtii keenya achi deemtee muudamte jecha. Ila sirnaa miti wanti kun. Sirna beekuu qaba. Akka sirna ta'uu barbaadna. Akka sirnaan ta'uu barbaadna. Wanti waliin dubbannu kunis bakka barcumni sirnaa jirutti jaarsi biyyaa jirutti. Fooyya'insa argaa hin jirru. Fooyya'insi kun fooyya'insa keessaa fakkeenyaaf amma akka tooftaan taane wabii. Har'a guyyaan isaallee gaariidha. Har'a gaafa aniifati mari'annu kana karamitti akka deemaa jiru nulachuu waan informationii baay'ee qabnu natti fakkaatu meebii ati qabaachuu dandeesse mooji malee haa ta'u malee garuu mootummaan federaalaa koree wayii hundeessee har'a guyyaa kana ittiin gaafa lammaffoo ittiin qibxatarraa kaasee marii wayii Tanzaaniyaatti olaa wajjiniin godhamaa jira jechaadha. Kuni maal argisiisa akka ati jette odoon ta'in fagoo deemee mootummaan kun mari'achaa akka jiruun argaa jira. Tokko kana naa qabe lammaffaa ani akkuma kee lolli mootummaa federaalaa fi TPLF wajjiniin ta'e suni hafuu hin danda'a jedhee nama amanu. Haa ta'u malee garuu balleessaan guddaan kan mootummaa federaalaatti jedhee amanu illee maaliif waan tokko sanirratti illee akka wal morminu hin barbaadu. Waanuma fe'a ta'u garuyyuu erga waraanni sun ka'ee boodatti aadaa mootummaa biyya kanaati wajjin wal qabnee hoggaa laallu wal fixu wal balleessuu malee wal cinaa ta'anii hoggaa mari'atan argine. Baruma kana keessatti Pretoria irratti TPLF fi mootummaa federaalaa dhaqanii waliin mari'atanii amma kunoo akka argaa jirrutti waan adda addaa argina. Kunumtiyyuu aadaa addaatii muti. Aadaa akkanaa kana
dhaabni akka ABO dhaabni yeroo hedduudhaaf biyya kana keessa ture dhaabni uummata Oromoo uummata bal'aa kana bakka bu'a jedhu aadaa akkanaa kana jajjabeessuu keessatti gaheen keessan maal jette? Positiivli laalle Fireemorkii ati itti deebina. Duratti waan baay'ee bareedaa tokko kaastee turte. Mootummaan kun keessa hin jedhu fakkeenyaaf yeroo Abiyyi itti duulamu sana sulultarraa maalirraa mootummaan keenya tuqame jedhee uummanni ufaa ture jedhee Abiyyi. Fakkeenya ati kaasiisa akkas waan jedheefan jettu inni sunu dogoggora hubannaa. Mootummaa bu'aa bahii akkana keessa dhufee dhaabni akka ilaalaal maalan jechuu barbaade sitti fakkaate ani ABO Oromummaaf kana hunda otoo kaffalaa jiru jechuu keessa. Isa qofaa muti dhaabni ABO dhaaba bara waan tokko waan dinne qabna waan hin sobne qabna macciiftuu lamni jira. Itti aansee immoo dhaabni ABO jira. Dhaabni ABO mirga uummata Oromoo akka kabajuuf ani calqaba irratti haquma irratti hundaa'anii dogoggoranis dhiisanis haqa irratti hundaa'anii bosona galan jedhee tana manaa jechaadha. Jechi cichee mirga uummata Oromootiif kabajamuudhaaf falmaa ture. Wanni amma qeerroonis haa ta'u waan adda addaatiinis immoo bara 2010 wanni ta'e sun hoggaa ta'u hin beekna waan hundayyuu biyya kana kaasteerta. Biyyi kuni koor isteettiinsaa Abisiiniyaadha jetteera. Biyya akkasiisan keessatti namni Oromoodhaan deeggaramee achi ga'e tokko gaafa achi ga'u ABO'n ammam deeggareera. Kuni abjuu ABO'tiyyuu muti. Kuni abjuu ABO'tiyyuu muti. Kana keessatti dhaabni akkanaa kuni filannootti galla jechuuti sirra ture moo warri ABO keessattuu dhaaba san keessaa abjuu ganamaa gaafa jettu ani abjuun ganamaatiyyuu kanan laala. Kanayyuu ammam deeggartan namichi kuni gaafa asii ka'ee achi dhaqee achi dhaabbatu dammaqsitanii cufayyuu akka diina ta'u gootan moo warri ABO yeroo sana akkas jedhamuun suni mootummaa Oromooti jedhee uf labsuu Abiyyiitiif fudhatamuun qabu ture. Warri Habashaa dogoggoraan kana maqaa balleessuu sirrii godhamee fudhatamuun qabu. Maaliif yeroo sana ce'umsa sana hundi keenya deeggarreerra. Hadiyyaanis, Kambaanis, Amaarris, Walaayitaanis, Somaalinis. Iyyeenyaaf sulultaa fi xaafoon iyyoo ta'anii ulee qabatanii yoo baane nama raajoon qabu. Mootummaan yeroo sanatti fudhatame hundumaan fudhatame except warra Tigraay yoo ta'e malee. Kanaaf Abiyyi yeroo sana mootummaa kooti jedhee uummanni yoo jedhu exclude go'anii Oromootti fudhatuun qaban ture dogoggora. Ani Abiyyi exclusively ani Oromoo irraa hin bahe agarsiistuun isaa kana jedheeti miti kan falme sanarratti dogoggora dubbata. Kanaaf mootummaa hunda keenyatti ture Somaaleen hin qaqqabuu fi Oromoon naannoo kana jiru hin qaqqabaaf. Yoo san ta'e Wallaggas hin qaqqabuu fi Oromoon naannoo kana jiru hin qaqqabaaf. Mootummaa hunda keenya waan ta'eef ce'umsa sana deeggaruu waan barbaanneef ibsa ABO'n bariisaa sana baasee ageesseefta kanan siimuu barbaade. Guyyaa wanti sun ta'e fonqolchi yaalamuuf ta'e sana ABO'n ibsa baasee ture. Mootummaa Abiyyi amma ce'umsa jiru kana humnaan gufachiisu qaama barbaadu hundaa hin mormina kan jiru ibsa baaseera. Nuti kan jirru constructive engagementiif jedhe ibsi sun. Hin tumsina hamma ce'umsi kun dimokiraasitti nu ceesisutti. Jaalibsaan Aga'oo yeroo sana ABO bakka bu'ee kora Jimmaat irratti atis jirta ta'a. Constructive engagementiif as jirra. Ce'umsa kana akka sirnaan masakkaniif waan dandeenyu hundaa godhuuf ABO'n qophiidha. Sun ijjennoo ABO walii galaa ture. Garuu akkasitti nuun fudhatamne. Lammata nuti uffatu maal jettee kan kaaste tokko jira. Otoo ta'ee abbaadha miti hangafa. Otoo nu kabajanii rakkoo hin qabu. Anaaf miti kabajaa dhuunfaa koo miti. Jaal Daawud ani otoo nallatiin qabsoo kana keessa jira. Namoota kana hoo kabajan homaan salphataniin ulfaatu uummata Oromooti irratti malee akkasitti nu ilaalu maaloon sun anaaf bakka hin qabu. Guyyaa 38 garuu waamu kabajuma argisiisaa ture. Lakki ABO'n gaafa galuu irraa lolli kan jalqabe bar. ABO Daawud akka xiyyaara hin arganne wanti godhame bal'aa jira. Chartara pileeniidhaan dhufame hoogganni ABO. Xiyyaarri ooffatame. Yeroo isaanii ilaalan. Lakki simannaa umarraa kaasee. Ani kana information hin qabu. Ani garuu wanni hin beeku maaltu jira yeroo sana hoggaa jettee gaafa simannaan ABO'dhaaf godhamu irra caalayyuu miseensonni ODP yeroo san turan alaabaa bittinneessaa gubbaadhaan madakaatti waan akkasiitti ture. Yeroo san garuu saboteejiin adda addaa jiraachuu danda'a. Jechi mootummaan kun yeroo san lafa hin qabaanne chaartarii gaafa dhabu mootummaan kara tokkoon koottaa jedhe isin waameera akka galtan barbaada.
Kanaaf iyyuu sabotaajii isaanii kara mootummaa mootummaatu godhe laa sana agarsiiftuu maaltu ture beektaa kan irratti waan gurguddaa wantoota irratti uummanni Oromootis waan gabaabaa anan kaasaa jiru maal inni tokkoffaa abaa'oo wannumti ganama iyyuu qabsaa'eef Oromoon Oromoo fakkaatee biyya kana bulchaan jiru kan jedhudha. Biyyi kun immoo exclusively Oromoo cinaatti qabaa turte. Namichi kun cabseetiyyuu Oromoon xiqqaate Oromoo ta'ee Oromoon isa deeggare Oromoon tanaan duras jiraachuu danda'u. Oromoon isa deeggare lafeenii fi dhiigni Oromootti dhangala'ee gaafa achi dhaqu ammam deeggarameera. Maaliif kaayyoo keessan keessatti kuniyyuu qophii turree siin jedha. Kanaaf qophii turree humna qabnu hundaan. Caasaa qabnu hundaan kan nutti himamu kan amma akka qondaala dhaabatti wanti walgahii teenye eenyu jennu 2020tti filannoon ni godhama. Hangasitti warri adda addaa aarii qaba. Waldhabbiin eessatti ka'e ta'e isatu naan galina namoon kan gaafadhu isa. Seegalee hin diigame waadaan gaggalame tokko jijjiiramuu jalqabee horaa qabeenyi isaa hin deebi'a kan jedhame hin didamee isteet diinarii kan jedhame qabee juunii keessa waan ta'eef inni sun hin galleeyyu abaawoon yeroo sana. Haa ta'u malee garuu akkamitti ilaaltoonni sun inni waan tokko gumaacheera jedhee waan nama nuufanan. Gumaachuu mala. We have to discuss. Isaayyuu taanan teebilitti dhufee mari'atamuu qaba ture. Ani sanan barbaada. Of duraafuu sanan barbaada. Maaliif beektaa? Namni dantaa kee hin barbaanne, namni sabni kun tokko ta'ee akka hin deemu barbaanne sabotaajii adda addaa hojjechuu danda'a. Maqaa dhaaba kanaatiin, maqaa alaabaa kanaatiin yakka adda addaa hojjetee walitti si buusuu barbaada. Fakkeenyaaf ati naaf abukaatoo ta'uu qabda kanan siin jedhu amma waliin haasofne miti. Intentii koo amma tokko beekte miti. Yoo xiqqaatee boru batteen akkas godhe hoo siin jedhanii yoo xiqqaate battee irraa hin qulqulleeffadha waan kanammaa batteen akkanatti yaadu jechuu danda'u qabda. Hamma anaan teebilii irratti dhufnee dhuguma kana natti yaadde hamma naan jettutti obsanaa qabaachuu qabda. Hoo kana ta'uu baate maalidha? Qilleensa kana guutee kan jiru namoota adda addaati. Yeroo sanatti immoo Oromoon wal ta'ee yoo power consolidate godhe balaadha nuuf kan jiru qaamni adda addaa jiraachuu danda'a. Gaafa Afrikaa kana yoo tasgabbeesse balaadha kan jiru keessayis alaayis jiraachuu mala. Kana abshaaloomne maqaa keenyanis yakki hojjetamu yoo jiraate nutis akka of laalu akka of gaafannu isaanittis sobni himamee akkasiniin jiru akkasiniin irratti yaadu kan jiru yoo jiraate sanas walii qulqulloomne galli keenya uummata keenya ta'ee hojjechuu danda'u qabna ture. Kanaaf sababni kamiyyuu hin haguugu. Maaliif uummatatu du'aa jira gidduu kanatti? Dimookiraasiitu dhabamaa jira. Nuufis immoo gidiratu nutti dheerate. Suni akka nutti dheeratu hin barbaanne. Nuti barcumaa fi miti yeroo baay'ee abaa'ooyyuu namoonni qeeqan yoo qeeqan ageesseerta. Abaa'oon ani barcumaa fi miti jedhe maali daree jaarmiyaa poolitikaa ta'e barcumaa hin barbaanne. Ani daree kan itti of ilaalu qabsaa bilisummaati. Sabni koo bilisummaa argate nama siyaasaa ta'ee tarii barcumaaf dorgomuu dhiisuu hin danda'a. Namni baay'een akkasitti of yaadu jiraachuu danda'a. Qabsaa bilisummaa jechuun sabichi bilisummaa argatu. Inni haa dursu jechuudha. Barcumni koo homaa miti. Abbaan fee barcuma irra taa'ee bilisummaa saba sanaaf gonfachiisa taanaan fira kooti. Garuu bilisummaa sana yoo kan sarbu ta'e immoo lolatti gallaa jechuudha deebine. Araarri amma jalqabame kun akkamitti bu'aa? Araarri kuni ammas conceptual framework duratti seenjee sana na jalaa na rakkisa. Araarri hin gammannaa hin jaalannaa kanuma dhiibaa turre miidiyaa adda addaa irratti ana caalaa namni dubbatee jira jedhee yaadu ani ofii kooti namni yoo jiraate haa ba'u. Garuu gaafa Tigraay irraa araarri bu'ee waraanni akka jiru Oromiyaatti deebi'ee diroonidhaan bakka adda addaatti haleellaan geeffamu baheen bu'aa dubbadhe. Maaliif double standardiin ta'a? Tigraayitti nagaan bu'ee karaa nagaatiin dhibdeen siyaasaa hiikame Oromiyaa irratti immoo waraanni maa eegama ergama argumentii koo ture. Sana immoo namoonni akka keessanii kan biraatis bitanii mootummaa keessas warri jiran paarlaamaa keessallee warri jiran waan sana kaasanii dhiibbaa godhuun isaanii sirriidha. Wanni tokko waan gaariidha. Wanni tokko maal inni calqabumatti iyyuu waraanni Oromiyaa keessa ani BJ'n waraana naannoo Tigraayitti ta'e san hambisuun hin danda'amu kan jedhan beeku. Kan Oromiyaa keessatti ta'e garuu odoo humni lamaan iyyuu keessattuu ABO'niif badhaadhinni odoo sirriitti irratti hojjetanii hambisuu hin danda'u jedhee tan amana. Kana hoon jedhu garuu karanaa qofa rakkinni jira jedhee naman. Wanni jechuu barbaade malee garuu maal inni gaafuma san duubatti deebinee ilaalu.
Yalannis jibbinees mootummaan biyya bulchaa ture kuni TPLF wajjin wal waraanaa ture. San keessatti ABO'n kophaan dhaabbanne jara wajjin hin dhaabbate. No dhiifama. Hoolaan kophaan dhaabbanne jara wajjin hin dhaabbateera. Taaktikaaliis haa ta'u waan fe'aa ta'u jarri garuu gaafa jechi gaafuma sanii kophaa isaatiitti carraa kanatti ilaallate taaktikaal erga ta'e taaktikii kamuu filachuutu irra turaayyuu. Carraa isaa maaksimaayis godhee nigoosheeshiniif dhiyaachuutu irra ture immoo laale daree laal amma bakka kana bakka uummanni Oromoon wallaalu beektaatillee dabalate. Don't blame the victim. Victimii blaming godhina. Seera keessatti baay'ee horkamaadha kun. Maal jechuudha? Dhiibamtee lolatti galtee situ akkas ta'e situ akkas go'uu didee hin ta'u. Paawuriin guddaan harka mootummaa jira. Siigalee? Paawurii guddaa kan qabu kanatu gaafatama fudhatuu qaba. Kara mootummaatiin sila jara mullee okay. Maal jenne gahee shoorri mootummaa olaanaa ta'utu irra jira. Nageenya kana biyya keessatti kaasu. Keessattuyyuu immoo adda addummaa Oromoo keessa jiru. Adda addummaa yaadatis ta'u waan adda addaa mootummaan shoorri isaa guddaa ta'utu irra jira. Walii galle miti. Kana irra garuu akkuma istiraateejii kanarratti keessa maalidha? Isinumtiyyuu wanni filachuun isinirra ture carraa keessa maaksimaayizii gochuu kan dandeessan odoo eessa dhaabbattaniyyuu akka kan sanaa iskooppii keenya ala garuu akka yaadatti si kaasaa jira. Akka yaadatetti ABO'n akkas otoo godhee ture amma jaalleen cofaas yeroo baay'ee irra deddeebi'anii kan kaasan mootummaa ce'umsatiin booda bara tiraanzishiniitiin booda ABO'n akkas ta'uu qaba ture akkas go'uu qaba ture otoo sana godhee caalatti jedhu namni baay'een ABO'tti quba qaba. Ilaa Saawuz Afrikaatti nagaa buusuuf gahee Maandeellaa qofti gahaan turre. Deeklark gahee guddaa taphate murteesse apartaayid sirnicha sana abamsiisuuf tokko kana naa qabadhu. Lammata akkuma duratti jenne gaheen mootummaa guddaadha. Sadaffaa karaa hin yaalaminii miti kan jedhamee itti bileemtaanu kun. Yaalame. Fakkeenyaaf ABO'n waraana isaa 1,300 leenjirraa fuudhee ardaa itti galche. Mallattoon seerawaa otoo hin godhamin qaamni sadaffaa jennee isin nutti duultan yeroo sana. Qaamni sadaffaa hin barbaachisu jedhee aktivistiin Oromoo nutti duulee abbootiin gadaan ni ga'u jennee abbootii gadaallee gurmeessine isaanillee didamanii jaarsoleen biyyaa didamanii fachugaa nan fixa. Didamanii numtiin fidna jedhamee itti deemame walii galtee riitiin ta'e kan walii mallattaa'illee otoo hin jiraatin ijoollee ilmaan abbaa gadaati jennaan ABO'n jaarmiyaan sirna qabasiin jedhu kun tirasti go'ee dhufeera. Tirasti go'ee dhufeera. Godhee dhufeetu isiniin gargaara mootummaa wajjiniin jedhamee gaaddisni hooggansaa inni maal sitti fakkaate? Gaaddisa hooggansaa keessas gallee yoo laalle waan biraati jira. Kanallee yoo fudhatte amma ani fakkeenyaaf ani araara akkamittan amana hoo jette araara amma ta'aa jiru kan araara Piretooriyaatti ta'e kan maal jechuun barbaade araarri tokko dhiibbaa miseensotaa jala galuun irra hin jiru jedhee namana. Maal ta'utu irra jira? Dhaabni tokko misoomaaf miseensa isaatiif abboomuutu irra jira. Garuyyuu immoo araarri kennitee fudhatte. Tirasti godhame gaa toreesoo sana rakkinni yeroo sanii rakkina dhaabbolee lamaanii qofa odoo hin ta'in akkaataa namti modeelii isaatiyyuu dogoggora jedhee namanaan. Maaliif ati televezyiiniidhaan laayifii darbaa dhaaba lama araarsuu hin dandeessu. Qaama sadeen jiraachuu qaama sadaffaa jiraachuun irra malu odoo hin ta'in televezyiiniidhaan araarri darbaa dhaaba akkanatti waraana walitti banee araarsuu hin dandeessu. Araarri maal ta'utu irra jira? Saayinsiinis kan deeggaru, aadaan Oromootis kan deeggaru. Anaaf si araarsuudhaaf ikkoo namicha iyyuu hin kaafta. Uummatatti himuu qofa doon walumaa galatti modeeliidhuma araaraa saniitu rakkina qaba isatti kan biraa keessaa gallu. Amma waan tokko wanni barbaadu maalinni? Amma wanni afachi ilaala san keessa sin gallu. Amma wanni tokko wanni irratti walii gallu maalinni? Rabbi nu haa qarqaaru. Amma atis kan barbaadnu araarra deemsifamaa jira. Ani bakka har'a jiru kanatti waan kana keessa seennee baay'ee odoo hin borcin waanuma gaarii hawwinee
nagaadhaan dhumuu jennu I hope deebinee wal argina waan kanarratti waan barbaadaa turreedha siin jedhe dhiibbaa godhaa turree siin jedhe kanaaf nagaadhaan rakkoo siyaasaa Oromoo nagaan furuudhaaf ejjennoon qaamni lamaanuu agarsiise hin dinqisiifan. As a conceptual framework garuu as karaa nagaatiin nan qabsaa jedhee kan dursee hidhannoo hiike jira. Har'a immoo mana hidhaatti dararamaa jira. Kunis achuma keessatti hiikamuu danda'a. Waliin qabatu. Walis qabatu. Tasuma gaafa araaraman ilaalan hidhamtoonni kuni kanaan dura maaliif hin hiikamne yoo naan jette anillee yaada kee nan deeggara. Manni murtii lakki manni murtii warra bilisa baase mootummaan hiikuu irra jira. Kuni pirinsipiliidha. Kan irratti ani waan mootummaa kana deeggaru faallaa kee dhaabbachuu hin danda'u. Nan fudhadha kana. Haa ta'u malee garuu haa ta'u malee afachuu ilaa har'a bakka har'a jirutti wanna pozitiivii jiru tokko waan duraan darbe amma wanni kun araarri sun yoo dhume ko kana caalayyuu warra mana hidhaa jiran qofa odoo hin ta'in warra bakka biraatii warra bosona jiranii warra wal ajjeesuudhaaf wal barbaadaniyyuu hin furama jennee waa'ee yaannuufi waan kanaaf danqaan ta'u jetta. jechi amantaa walirraa hir'isuun ta'u jetta. Maal taasitti fakkaate suni ila maal jenni waan irratti walii galle jira ko. Amma hoogganaa waraanaa duraanii tokko hidhamee yeroo jirutti hoogganaa waraanaa biraa hiikachuudhaaf wabii qaba. Afachila wanni walii galle maal sitti fakkaate maal waliin jenne manni murtii nama bilisa baase tokko mootummaan gadhiisuu dhumati irra jira jennee walii gallee muti tokko fudhanne kana garuyyuu immoo amma waan caaletti iyyuu dabarreerra dhaqanii gaafa achi ta'anii waliin mari'atanii wanni kuni waan ammas nama rakkisuun fakkaatu wanni kuni san keessatti iyyuu furmaata waan argachuu danda'u waan kaleessa darbe qofa odoo hin ta'in waan booruutiif waan kanarra iyyuu waan jiruuf bakka har'a jirru kanatti waanuma gaarii hawwine biraa dabaru gaafii lama qofa sii kaasaan tokkoffaa abaa'oon yoo xiqqaate akkuma silaati naa kaafte abaa'oo ce'umsa I think waggaa 20 qaama ce'umsa I think amma naannoo waggaa 20 ta'eera natti fakkaata 22 kara naannoo waggaa 20 ta'eera lammaffaa immoo qaama jijjiirama kan jeneraal Kamaal Galchuufaadhaan durfamu san boodatti immoo I think United Liberation ulfoo wanni jedhamu wanni akkasiillee uumameera itti aanee immoo gumii shanee kan jedhamu kan Jaal Daawudiin durfamu I think isa shanee jedhamee wanni ka'e jechi I think san keessa diteelii keessa hin galu aniifati waan wal hubachuu dandeenya Oromoon baay'een illee waan kana waan hubatuuf garuu qaamni sun jira darbee immoo abaa'oo tokko kan jedhamu jira dhubatti immoo amma garuma dhiyeenya kanatti waggaa dhufnu immoo Jaal Araarsaa fa'a itti aanaa Hayyuu Dureetii fi obbo Qajeelaa Mardaasaa akkasumatti wanni dhalate jira jechi duubatti deebineetis sila sii kaasuu yaaleera namni yeroo nuyi gaafa bara 1983 yeroo baay'ee waa'ee dhaabaa gaafa kaaftu gaafa daa'ima taatu hoggantoota malaal hoggantoonni akka biraandiititti abaa'oo wajjiniin beekaman baay'een isaanii dhaaba kanarraa amma tokko deemanii kuni eessaa ka'a jechi badhaadhinaa qofa wal lolu odoo hin ta'in achumatti wanni keessatti uumamaa jiru aadaa Oromoollee fakkaatu eessaa dhufe wal dhiibbuun siyaasa biyya kana Oromoo keessatti uumameeyyuu modern politics kan jedhamu kuniyyuu abaa'oo irraa waan dhufeef don't you think you are responsible for that maaliif kaalchariin humti siyaasa Oromoo eessayyuu maddeeyyuu wal dhabbii yoo jiraate aadaadhuma kanayyuu eessa tokko kanan gaafachuu barbaade lammaffaa I think ati mana marii miseensa bakka bu'ootaatiif dorgomteerta yeroo san abaa'oon biyya keessan ture jechi sila hoggaanatti himtu gaafa yuunivarsiitii Baahir Daar turte koree qindeessitootaatti itti gaafatamaa akka turte san booda hidhamtee hidhaa irraa baatee mannee abaa'oo keessatti caasaa sagantaa isaa dubbistee waan akkasii kaaftee mannee abaa'oo keessa akka galtee akkamitti miseensa OFC taate dorgomte kan jedhu kaasufanii kana lamaan gaggabaabsiina. Isa dhumaas gabaabsaa ani miseensa OFC ta'ee hin beeku. Garuu bakka buuteenyu dorgommii ni danda'ama ture.